Yooyyaa, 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 ilmaan ayyaa, bakka jirtan barattuu nageenya keenya kan waaqaa akka oromummaadhaa akka ol irraa madde sanaa dhaqqabu. Warra sanii bari'eef akka bultan, nagaa nu bultanii, fayyaa nu bultanii sanii jenna. Warra sanii dhiheef ammoo akkam ooltan, nagaa nu ooltanii, fayyaa ooltanii, bobbaan keessan akkam, nagaa nu galtanii anaa galu hunda keessanuu warri Oromiyaa jirtan. Ati ammoo orraatii waan fakkaata, waa dhihuu qofaa miti bira kuttee dhoofachaa isa irraa turuu keenyaa fi warra guyyaa saafayaa kanaatti gara Awurooppaa kana saafayaa natti fakkaata. Ameerikaa fi Kanaadaa maybe xiqqoo amma ganama bira achi kunne orraarra jirtanii. Warri guyyaa saafayaa kan guyyaa gaarii isanii hawwinaa. Warri biyya Araballee amma xiqqoo karaa hirribaati. Warri bakka muugu jirudha, harka Arabni guutuu muugu jirta waan taateef hin beeku. Nu obsaa, ammoo haga sagantaa keenya fixannu, hoggaa sagantaa keenya fixanne ammoo hirriba gaarii sana hawwina. Obboleen keenya warra biyya Arabaa jirtan hundaa nu offachaa. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hunda keessanuu bakka jirtan barattu nageenyi keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka odeeraa maddee sanaadhaa qabu ashama harka fuune aribuu qariibuu anaa dhufu, baga nagaan nu dhuftan. Welcome to Shabbo Media isanin jenna hunda keessanuutu ilmaan ayyaa. Meegaa warreen nagaa nu gaafatan keessaa hamma tokko kan hin dhaqqabadheen isanii maqaa dhawa. Warra hafellee gaan hoffolcha, warri irraanfadheellee yoo jiraatteen hoffolcha. Maqaa beetii original afaan arke Alishoo tokko afaan arke jechuun maqaa Alishoo jiru kun immoo maqaa bade. Yusufii Alishoo Muhammad Raaziya Haajara. Maqaa kanallee irraanfatina jechuun haddoo faatee maqaa akkanaa kanallee jabeeffadhaa, jabeeffadhaa naa saniin jee. Jabeeffadhaa. Anannoo obbo Shimallis Abdiisaadhaa maqaa kana feene isaa. Alishoo jechuu kana jibbiin akkam naan galle. Oromeessinee bira deero. Oromeessinee jira. Alishoo ggaa jenne immoo maqaa bareedaa jechuun. Beektee already sheekotillee aara qabanii, ustaazonni hedduullee obbo Shimallis Abdiisatti teestaa fi wanni itti jiranii. Amma rabbi hamdi ha sheekotii fi beektee Shimallis Abdiisaa walitti dire kunis ammoo goitaan kunuma jaba. Waaqni Oromoo kun jaba jechuun. Waaqni Oromoo kun waliin jira, jabaadha. Hedduma jarana beektee zaalimatti du'aa hin godhatinaa isan hin jenne bara. Amma akkana isan hin jee boodaalee adda addaa isan hin jee wal agarramee dhiirummaa teessan. Gaala dheeyxanii kafalmatan taate ni garraa jechuun. Amma hedduullee keessa seenuun fadhu ammoo rabbi hamdi jechuun nuti ganamaan wanni isin dhaamaa jirru namni beektee zaalimni beektee islaam musliman qabu, ortodoksiin qabu, maal jettaniin, protestaantiin qabu, kaatolikan qabu, waaqeffataan qabu, namni mirga namaa dhiitu hundinuu cubbama. Hagasuma dubbiin. Beektee Mahamadii fi Shimallis hin qabdu jechuudha. Zaalimni zaalima. Kanaafuu obbo Shimallis meegaa haasoo isallee dhageeffanne, beektee waan hin dhageeffatin irratti illee yaada kanachuun na dhibdii, ammoo ustaazonni keenya hedduudha mufatanii. Ammoo wanni naan galle keessaa maaliif wal dorgomsiifnaan naan galle jechuudha. Beekadha, identityn tuni vertical fi horizontal qabdi ustaazota keenya. Eenyummaan tuni beektee samawiyyaa fi ardiyyaa qabdi jechuudha. Lachuu immoo uumama rabbiiti. Uumama isaati jechuudha. Egaa samawiyyaan tuni beektee hariiroo ati rabbii wajjin qabdu. Akka muslimatti, akka protestaantitti, akka kaatolikatti, akka beektee ortodoksiitti, akka waaqeffatatti. Tun tasii fi rabbii kee jidduuti. Anaa fi si jidduu ammoo haa oromummaa jira jechuudha. Anaa fi Somaalee jidduu sanis rabbummaa godhee jechuudha. Innaa ja'alnaakum saga akkam gootanii jechuudha. Vertical identity. Eeban nutuu isan godhee ummataas, gosaas, gandaas nuti isan godhee akka wal bartanii fi irra caalaan keessan ammoo nama safuutiyyan bulee barisiin hagasuma jechuudha. Ammoo eenyummaan ati rabbii hojii qabdu sani beektee abadiyyaadhaa fudhatteetu deemtaa jechuudha. Addunyaa tanarrattis gaaddisa sii taati, akhirattis si wajjin deemte jechuudha, hin duutu isiin. Ammoo eenyummaan vertical jennu ta vertical miti, ta horizontal tuni hoggaa addunyaa tanarraa godaanne hulii deebine jechuudha. Asitti malee innaa ja'alnaakumii san hin jirtu jechuudha amma. Uumamuun taaneeti uumama kaana jechuudha. Namuu nabiyyicha kee jalatti hiriirtee guyyaa qiyaamaa kaata. Walii gallamu akkam sanuu itti amante beekan itti amanin gaa hiriira kee rabbi haa beeku, hoomachi si baafachuu ta'a jechuudha. Ammoo gaa haga addunyaa tana gubbaa jirru innaa ja'alnaakumii kanaas kaa waan itti beektee akka itti tuffachiifnu illee godhuu hin qabnu jechuudha. Rabbii Oromoo godhee nu uume kanaa shakkarreetu haa Oromummaa keenyaan boonummaan rakkina qabdi jedhan. Obbo Shimallis Abdiisaatiif Oromummaa mulqannaahi jechuudha. Naan galu qusadhaa abboo. Odoo isumatti irraa haasawtanii wayi nuti isanii hin jenne jechuudha. Ibar haa Oromoo meeqaa jiraa jechuudha, jecha akkanaa hin jenne jechuudha. Maqaa Arabaa maa baafattan kajuu, maqaan Arabaa heddummaate, maqaan maarree heddummaate kajuu, haa akkas hin jenne obboleeyyan hedduu qabnaa jechuudha. Ha Kaatolikaa, ha Protestaantiidha, ha Ortodoksiidha, ha Waaqeffataadha, ha obbolummaa teenya beektee ta dhiigaa tana qabatee nu kabajee biyya takka wajji qabnaa, hiree takka wajji qabnaa, waliin yaana kajuu. Duba haa Shimallis jechaaf hoggaa Oromummaa teestaa fi boksiidhaan itti seentan xiqqoo nu ulfaattee jechuudha. Akkatti waa deebisanillee bee akeekkadhaa jechuudha. Yeroo inni siyaasaa barachuu isa fayyadduufuu tanaa jechuudha. Jecha Shimallisii fi Oromummaa beektee kafantanii if dura keessanii moo kottaa Oromoo, kottaa, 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 kottaa. Allahu Akbar, salaatu janaaza irra salaatu deemtanii bara. Arra booda maqaan dhawinaa nu jechuun dhooltanii jechuudha. Oromoo siif hin jayina, Oromummaan isin jirtu bidaa. Yaa kee, tana hunda keessa maaltu isan galchee jechuudha. Nam tokkoo fi nam miiliyoon 70 wal loltanii. Bar Oromummaa amma beekte, Oromummaa tanaas bar ulamaa'ota gurguddaa warra isan duraatu nu wasbaasee jechuudha. Sheekh Muhammad Rashaadiif hin galle jechuu. Ha qubee beektee afaan kanaa lafa kaa'e. Ilamoo qilxuudhaa shahiinni fuulli Rabbi itti haa tolu, jaarraan uummanni kun hundinuu warra islaamummaa qabuum jechuu. Ha alaabaa lafa nuu kaa'e sanoo ni dogoggore. Alaabaa bid'aadhaati alaabaan sanis dogoggora jechuun innis. Hin gallee fi dhiiroo waan isanii galte kana Sheekh Muhammad Rashaadiif hin galle jechuudha. Silaa qubee nuu kaa'uu hin qabu haa dogoggora. Silaa beetee Sheekh Muhammad Umar Qaadillee dogoggora, alaabaa san lafa nuu kaa'uu hin qabu. Dogoggora jechuun haa Waaqoo Guutuutis beetee waraana dila san qabatee loluun Elamoo Qilxuun. Yaaqi Oromoo tana hundaa olitti namni Oromummaadhaaf gatii guddaa kafale Oromoo Muslimaati jechuudha. Nun xiqqeessinaa, please. Oromummaa nuti dhiigaanii asii hin geenye jechuudha. Yoo ittiin boonne, namni akka Oromoo Muslimaa Oromummaadhaan boonuun haqa godhatu hin jiru. Nama dubbii bocole deebisiif qaadeera. Gabaabduu bara. Odoo nuus hin xuyne, odoo Oromoos hin xuyne, bara amma nu jirtanii jechuudha. Odoo Oromoos hin xuyne, odoo Oromummaas hin xuyne, Shimallis Abdiisaadhaatiif deebisaa kennuun maaliif ulfaattee jechuudha. Wal yeroo na hubattamu akkam? Walitti hin dhayina. Oromoo taanee uumamne tun beektee waan nama ta'uudhaan qabnu jechuudha. Nu qofaa mira addunyaa guutuu qaba. Odoo waan garii haa dhiifnu. Kun amma sheexaana beektee shanaffaadhaa kan ammaan dura sanii himne. Hoggaa amma beektee wayyaanee eegee wayyaanee tanarraa xiqqisho dubbii irraa las jette, amma gamana deebi'uu deeman. Dubbiin takka sii galuu qabdi. Wannummaan barbaadan yeroo ammaa tana keessatti adda si cabsu. Si tuttuqanii si diddiranii mee haasawa keessan Oromoon Ortodoksii tokko hoggaa taa'ee dhageeffatu hagamta qalbiin cabxii jechuu. Oromoon Kaatolikaa tokko, Oromoon beektee Pirootestaantii tokko, Oromoon Waaqeffataa tokko hoggaa ustaazni keenya sheeyini kun beektee bootteedhaan Oromummaa tana irra deemu. Yaa akhi, bar diina fi horuu jirraa barra achi baasuu jirtanii jechuu. Yoo isan hin ta'in achi bahaa isan. Yoo inni Oromummaa tun beektee ta Sheekh Maamad Rashaadii galte Rabbi isan hin galchin dhiisaa jechuu, namitti isan dirqu hin jiru Oromummatti. Obbo Shimallis Abdiisaadhaa, yes, dogoggora wanni inni jee boo haayisumarraa dubbadhaa jechuu. Namni beektee nikaa akka aruusaa fi aruusitti itti waliin jiru isanii jechuu, dhugaan jirtu kana. Namni PP wajjin aruusaa fi aruusitti ta'ee deemu jiru cida keessa jiru isanii jechuu, sheekotiin. Kanaafuu saba kana beektee akkana roorroo irra guddattee jirti, miidhaa irra jirti, zulmii jala jira. Tokko yoo ta'e zulmii tana jala keessaa ba'e maal rakkina qabaa jechuudha. Bar Oromiyaan bilisa baate Muslimaas fayyaddi, Ortodoksiis fayyaddi. Ta duraati bar akka hundattuu miidhamnee jira. Akka Muslimattis, akka Ortodoksiittis. Ka Ortodoksiidhaa adeera kiyya bar namni kabajaa isaa qabu hin jiru jechuudha. Mataskaana afaan inni hin beekne itti qaraanee jechuudha. Gidaara dhungatee galaa bara waa takka qoodan qabu. Ka Kaatolika akkasi, ka Protestaantii akkasi, ka Waaqeffataadhaa bikkatti awwaalamuu hin qabu. Wanni takka beekuu qabdan, akkuma Islaamummaan fixraa taatetti wanni biraatis sunnaa isaati beekadhaa. Nuti amantii adda addaa qabaachuun tunis wama Rabbiin jaalate anaa saniima. Because laa ikraaha fi diiniin hiikkaa isaa maali? Odoo nu hunda Muslima godhuu barbaade haa wayi tumsatti nu gaafa taa'ee jechuun. Gaafa Rasuulaa keenya alayhi salaatu wassalaami Muslimiinis jira bokkam, Yahudaan hin jirtu, Kiristaanni hin jiru, mushrikni hin jiru. Arra kan jiraanne maa barbaaddee jechuun teetumaa maan jabeeffan. Rakkoon guddoon ati ka Muslima fi hin jette san baritee ulaagaa Islaamaa san hin bulu. Rakkoon teenya guddaan kanuma bara. Dhiisi kaan. Ka beetee ka Ortodoksiitiis mirgatti qaba deero. Mirgatti qaba no. Mirga Rabbiin kanneef jiraachuu naafi ati mika kanneef. Amantaa inni filate sanii mataa ol qabatee addunyaa tanarra boonee akhiraa isaatti gaafatama. Anis Muslima ta'uu kiyyaan mataa ol qabadheetiin boonee akhiraa dalagaa tiyyaan itti gaafatama. Sa Rabbi haa dhiifnu jechuu kiyya. Nama dhugaadha amantii teenya tokko odoo Oromummaa teenya xuudhee firaa dhokkuu hin dandeenyu. Bikki takkittiin ustaazota keenya galiin tanaa jechuun kabajaa wajjin wanni isa kadhadhu maali? Nama Islaamummaa tuqe san shaksiidhaan tuqe mokkam isuma san itti haa babbaanu haatti duullu. Inumaa yoo dhiira taata hidhattanii faatti duuluudha jechuudha, arrabaa miti. Nama diin keetii bu'e kana silaa hidhattee gaara dhayxee dhukkee irraa kaasu namni si dura dhaabbatu hin jiru. Obbo Shimallis akkana jettee Oromummaa immoo mootummaan jirtiin siin jee booduti Islaamummaa irra nu caala. Adeeroo bar kaayisii takkumaa jechuu kiyya. Afaan itti dubbattu kunuu dhiisi, afaan kanaas itti natti hin dubbatin jechuu kiyya. Egaa obbo Shimallis jecha Oromummaa firaa mul'isu taate afaan Oromootiin natti hin dubbatin, ka deemi Chaayinaa fi hinjii. Afaan Chaayinaatiin haasa'ee jechuu kiyya. Amma waan biraa keessa illee nu naqina, kabajaadhaan isan jaalanna. Islaamummaan waan beeytee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa jaalateef kennu jechuudha. Bar odoo walii kennanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaami adeera isaatiif kennaa jechuudha. Bar mataa gararrii taa'eeti shaadaa qabadhu jee dadhabeeni jechuudha. Naafi ati immoo odoo gaafatin nu kanne. Eewwama Rabbiin namaa kenna jechuudha. Ilma namaa kana hundaafuu Rabbi haa kennu, du'aa uumafaa irra caalaa jechuudha. Shimallis Abdiisaatiif har'a Oromummaa waakkachuu fi Oromummaan maal jirtii miti tuni maal godhuuf taniif xiqqeessite? Sheeka Su'udummaa abaaru gartee jechuudha. Ebar sheeka Su'udummaan tun hin jirtu akhi, Su'udummaan maali? Billaa aleekum hin jiidha Su'udii Muslima jaa. Muka Masriidhaa garte adeero. Mee deemaa biyya Masrii dhaqaati biyya isaanii ulamaa'onni isaanii akkatti faarsan dhageeffadha. Ummu duniyaa jaani bar Masriidhaan ulamaan Masriidhaa. Haadha beeytee addunyaa tana guutuuti jaani bar Masriidhaan. Namni sheeka akka Masriidhaa, ulamaata akka Masriidhaa biyya isaaniitiin boonu ni jirti. Nuti Oromummaa keenyaan boonuun maaltu haram nu godhe jechuun. Yaa kee amma beeytee gaambee bakka biraan geessinaati. An nama siyaasaati, beeytee waan biraan beeku jechuun. Ammoo Islaamummaan tiyya wama Rabbiin naan fadhe malee hin bitanne, hayyummaa kiyyaanillee hin arkanne anaa siima. Hayyummaa kiyyaanillee hin arkanne, maallaqa kiyyaanillee hin bitanne, Rabbumaan naan fadhe, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ilma namaa kana hundaanuu haa fadhuu ni jaa jechuu kiyya. Sanii aloo Oromoos isaa godhee na uume kadeero. Oromummaan tiyyaas, Oromiyaa fi Oromiyummaanis tunis waan hin addunyaa irra qabu jechuu kiyya. Muslima ta'eetiin kaa Oromoo tahee ittiin boonee Oromiyaa tiyya walaba godhadhee, bilisa godhadhee, birrachuu takka malee, gabrummaa tokko malee Rabbii kiyya gabbaree addunyattis akhirattis beeytee rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanaan tanaa bar hasanaa jechuun tana jechuudha. Ibargaa namni addunyaa irratti bilisummaa hin qabne maal qabaa jechuudha. Ilma namaa akka kiyyaatiin hin gabroomaa jechuudha. No. Kanaafuu waan tana barnoota godhadha. Namni yoo beeytee namni Musliman tahin nama Muslimii tahe yoo amantaa Islaamatti kabuu taate, Rabbii isan uume sodaadhaa, namichuma sanii duula. Isan wajjin dhaabbannaa jechuudha. Obbo Shimallis Abdiisaa haa ta'u, Abiyyi Ahmad haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, beeytee amantii teenyarraa roorroo faccisuu waajibaa ta'e ittiin hin boonu. Ammoo haa maaltu waakkachuu keessa nu galche jechuudha. Hoggaa beektee namni amantii keenya tuqe nuti Oromummaa irra dhukkee kaafna jechuudha. Yoo bareedaa taate hin beeknu Oromummaa tanaa maali maaltu tana hunda keessa isan galche jiran. Haa xiqqishoo tolfadhaa jechuun akkatti waa himattanii himata balleessan, dhugaa qabdanii ammoo himata balleessan san jenna kabajaa wajjin. Yoo dogoggorre mee takka takka naa hannaa jechuun gorsi kun ni ta'a sheekotiidha. Waan dogoggorre takka takka naa hannaa, yoo dogoggorres lama lama naa hannaa, isan irraan baradha. Gabaabdutti diin kee beeytee ilaa ruuxii teetii kanneef. Ammoo gaa bikkoo roorroon sirraa dhufte sanitti roorrisi kaadeero. Dhiisi miskiina. Ayyee, fayyaa ta'a. Fayyaa ta'a. Har'a hoodallee irraanfachiisanii jechuudha. Because waa isin dalagamuu deemtuun beekaa, guyyaa biraatiin ragaa hojii isanii dhiyeessaa jechuudha. Ammaan dura siif dura isanii bara sheexaana torba amma shaniin gaachuu jiran. Na amanaa, qabsoo Oromoodhaa qulfii isii harkanii jiran. Qulfiin isii maali? Gaafa beetee muslimaa kun hidhatee lubbuu isaa kanneen haqa isaa barbaaddatu, ka kiristaanaa kana qabatanii jaanii boo kun waan biraa barbaadan yaani. Bar impaaratti tortortuudhaa tana dalagaa jechuudha. Mataskaana keessa waswaasatti galchanii qeesootaan, paastarootaan, lubootaan aboo jarri kun waan biraa barbaadaati. Waan kan ofirraa haa eeynu, yoo nu harkaa baate nutti hin deebituudhaan Oromoo shakkisiisanii Waaqoo Guutuu jaakkemaa kelloodhaatiin cabsan. Sii galuu qabde deero. Arra hoggaa 50 booda dubbii rabbiin faallaa godhee arra immoo kafalmirra jiru beeytee ka silaa musliman ta'inii jechuun. Arra Wallaggi barra beetee Tuulamni ka'ee, Gujiin kaatee, Booranni kaatee dhugaa keenyaa falmattu. Harka si qabatanii beetee aruuza si hojii seenanii jechuun. Waan namni akka sheekotii raahaa jiru jira jechuun. Gaafa Gondar iyyeetii dachii tarra gangalatee islaamummaa Gondar jee hoggaa Waloo dhumtu usaa jechuun. Waa fiqqaanfadhaa jechuun. Amma si kana qabateeti kaan shakkisiisuu jira bara. Sogaa odoo wal shakkinuuti beetee asraa fi xurumbaa afuufuutaa jechuun, odoo guyyaa takka Oromoo taanee Oromummaa keenya mataa waliin qabatini qiyaamaan dhufuu teessii jechuun. Amantaan nama akka Oromoo kasaartuu hin qabdu anaasanii. Nama akka Oromootti dubbiin amantaadhaa kasaartuu hin jirtu Itoophiyaa keessa. Irra guddaan nama amantii takka takka qaba. Majorityn takka takka qaba jechuudha. Oromoon shan qaba. Very beetee hataraaf jechuudha. Nutiif ammoo dubbiin amantii dubbii beetee national security dhaati Oromoodhaaf. Dubbii silaa beetee heeratti tumannee nama waan kanaan nama qoosu, nama amantaadhaan nama qoosu, nama amantaan nama arrabsu, nama amantaan nama tuqu silaa danda'amte Oromummaa irraa mulquudhaan jedhan. Harka keenyaan wal diiguun faayidaan qabdu, yoo falmachuun feenes haa itti fufaa jechuudha mirga keessanii. Ammoo ka falmatu kan addan qoqqoodina. Oromoon teenya taanoo ustaazonni keenya wanni isaan jechuu barbaadan beektee himata wallaalan malee Shimallis Abdiisaadhaa islaamummaa keenyatti bu'uu hin qabu hagasuma. Mirguma ofiitiin falmachuu jiran. Ammoo beektee akka itti falmatan saniitu ammoo political correctness hin qabne jechuudha. Akkasuma walii beeynee biraa kun. Ammoo dubbii tana odoo lash goonee irra bareeddu jechuudha. Irra bareedduun inumaatu silaa Oromoon kiristaanaa waan akkanaa gabbaa dafaa dubbadha. Oromoon Ortodoksiidha, Oromoon beektee waaqeffataadha, kan Protestaantiidha, kan Kaatolikaa hoggaa Muslimni qabe namni silaa deebisaa kan nu qabu beektee kan Musliman ta'in kana ni bareeddiif hin jedhe. Hoggaa Oromoo kiristaanaa tuqamte, hoggaa Kaatolikni, Protestaantiin, waaqeffataan amantaan Oromoon qabdu tabiraatiis hoggaa tuqamte Muslimni ka'ee loluu qabaaf. Waan akkasii galuu qaba. Jerusalem keessatti gawwaan mataskaana diigeenaa saniima. Akkana akkana miti. Sahaaba bara. Mataskaana diigee. Umar ibn Khattaab deebi'ee ijaare immoo. Come on. Dubbiin tiyeesii galaa. Islaamummaa keessatti kiristaana duuli wanni jaan jirtu jechuudha. Hin jiru. Hin jiru. Mee Quraana sirriitti dubbisa akka gaariitti. Rabbiin namnummaa nu beektee irra wayyaanuu kiristaanaa jaabar, islaam Quraanaa jaabar irra wayyaan isanii dhiyaatu. Oduu maxaqfattanii, oduu dhiyeeffattanii kiristaana dhiyeeffadhaa, isaan keessa warri beektee sodaa kiyya qabu jiraadha. Qeesotaa fi paastarootaa fi warra dhugaan dabsinee isaan keessa jira. Isaan firoonfadhaa Quraana keessa hin jirtu jechuudha. Isaan keessa hin jirtu Suratul Baqaraa keessa hoggaa Quraana dhagaan bar imimmaan roobsanii hajuusanis isaanuma barateero. Kanaafuu Oromootiyya, qaawa kana ofitti hin badina. Because arra afaan masaraa jala jirtaa bara. If booda si deebisuudhaaf ammoo gaa ajandaan vaayirasii isaan gadhiisuu deeman amantaa. Obbo Shimallis Abdiisaadhaan amana, dogoggoreetii miti. No. Calculated. Dubbadhu ja'aniiti dubbate. So gaa warra iyyisiisuu barbaadanii jira. Tana guyyaa biraatti itti deebi'e, akkama biraa kutu. Akkamatti bira kutaa. Ee Waaqa, beetee qomateenya nuu bal'isi. Ee warra beetee sharrii tana, sharrii as deemtu tanallee if dura harku Rabbi nu haa godhu jechuudha. Qomateenya nuu bal'isee, warra ija gaara duubatti waa agartu sanillee Rabbi nu haa hannu. Ee qomateenya nuu bal'isi, waan dubbannu nu miidhagsi, hojii tee tajaalattu nu hojjechiisi. Xumura keenya nu miidhagsi, haatimaa teenya Rabbi nu haa bareechu. Ee yaa Waaqa dandeessaa, warra beektee dhugaa dhugatti beekee irra sabatee, beekee walii akeekee, ee dhugaa jee walii galee alaa galallee Waaqni godhinna. Akkanumatti illee warra cubbuu cubbutti beekee, ee cubbuu jee walii akeekee irraa goree irraa hoffalee Rabbi nu haa taasisu. Gaa hunda keenyaa gaa baga nagaa walitti dachaanii saniin ja'a. Gara teeknikaatiin hamma maayii kan waliin turu Shabboo Ali Shabboo, miidiyaa ammayyaa Shabboon Raahi. Gaa qopheessaaf qindeessaan xiinxala siyaasaa Maali Mallisaa, anis waayila keessan, obboleessa keessan, jaala keessan Gaammee Gaggalooti. Haa waliin turuun ammoo afeerraa teenya. Egaa ilmaan ayyaa, irraa illee dubbadhuun jee ammoo beektee odumaa nas dhuftee jechuu kiyya, na dhufteetu ofirraa buqqisee hanqana garaa na nyaatanii jechuu kiyya, garaa na nyaatanii. Tana hagara biraa kun egaa namoonni immoo illee boodarra dhuftanillee hunda keessanuu welcome, baga nagaan nu dhuftan isaniin jenna. Ee warri aamiin jettanillee aamiin isanii haa jettu, isiin waliin dhabdu, isiin waliin dhabdu. Oolma keenya arraa keessatti egaa waa hedduu walitti qabannee isanii dhiyaannee jira. Dubbiin washan lahab lahabilleen, I don't know. Akkuma fakkaa gara gaggalte jechuudha. Ammoo Wayyaaneen Shabboo miidiyaa caqasuu jagalta keessa. Yaa waa jenneen yaa'u jiranii, yaa'u jiran, magaalaa gadhiisu jiran. Magaalaa gadhiisu jiranii, Addigiraat irraas baan waraana isaanii baasan. Wuquroo qofaa hafee jechuudha. Nama sagal ammaas beektee yaa'an South Africa jiran. Ni deebi'anii deebi'aniin tana gaa numa deebi'an jenna, wanni highly probable ta'e marii san irratti argamaniituma deebi'anidha. More or less jalaahis dubbiin beektee Allamaaxaa isaantu harkaa qaba. Ammoo karaa Maacoo kana karaa Mohooniidhaati itti yaa'an fakkaatti. Alaa kulla haal, realityn lafarra jirtu TDFin maqu jirti. Maqoo seenuu jirti. Jarri ammoo itti timuu jira. Dhiyoo gaa alharbu khadaa jaanii bakka tana keessatti ka seenu jiru kun gaa illima seenu jira moo dhugumatti irra aanee guusee Tambeenitti isaan galchuu deemaani, tun gara addan baane, waan adda nuun bahin gaa waan barutti qaafanu naasoo jechuudha. Abiyyitu injifachuu jira jennee isaasoo hin dandeenye. Wayyaaneetu injifachuu jira, reality jirtu waan kaleessa quba qabnurraa jijjiirama guddaatu irra Tigraay keessa mul'ataa jira. Ammoo ummata Tigraayiif hedduu yaaddoo qabna. TPLF irra kaa'anne jechuudha. TPLF irra kaa'anne, ammoo akka ummatatti ummanni sanii balaa jabduutti as deemaa jira. Ummanni beektee ifuma biraa dhabee jechuudha. Magaalaa garii jira kan of biraa dhaban. Mee ganama galgal beektee dhiyoo tana amataaf waa amma dhiichiftee bilisa taatee guyyuma keessa hoggaa marroon darsa guuratee dhabame. Dudduuqqeen as deemu jirtus kaabaytee mana taa'uun nama dhibdee jechuudha. Dargaggeessi hedduun alaa mana irraa yaa'u jiran. Egaa bazaraachuu ayyadarsiin takka tanumaa jechuudha. I don't know, qormaata jabaa keessa seenanii kanarraa gaa wanni guddoo barannu maali hoggaa jenne, hiree sii dhuftee takka yoo itti fayyadamuu hin danda'in. Uummanni Tigreedhaa, uummataa fi dhaabni isaanii kuni, hoggansi isaanii kuni, wanni gadaan bara amma ofirraa jijjiirtuuf hoggansa kana. Hoggansa hoggaa jijjiirtee toftaa jijjiiramaa, saayikooloojii jijjiiramaa, waa hedduu jijjiirama. Jaarsa kana gaafuma beektee Abiyyi Maqaletti dhufee cabsisan odoo Dabra Tsiyoon ofirraa ari'anii beekan, uummanni Tigreedhaa harta akka ni ba'a. Beetee gammoojjii Somaalee keessatti Igaal Shidaal jaanii gawwaa beetee Somaaleedhaati. Ammoo wanni inni dubbate irra guddaan makmaasa taatee jechuudha. Namni gawwallee wanni isarra taate tuni beekumsa taati beekadha. Ebar gawwaanuu makmaakee dabraa jechuudha. Isa akkasii rafu jiru mooluudha beetee namichi kun. Guyyuma odoo aaraa beektee gaala tiisu rafu jiruuti boofni tokko beektee akkanatti mooluu isaa tana keessaan dabru jira. Quban qabu inni eeggaa dabru ka'ee beektee ija hoggaa bane akkana itti eegee isa duuba ija guduunfate itti dhiise. Eeganni kutee turee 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 hirribaa ka'ee barbaadee achi jiru hoggaa beekee gurra lamaan qabatee iyye jaan. Uu, naa dirmadhaa, naa dirmadhaa, boofni na nyaate, boofni na nyaate. Ganditti ba'an. Namuu gaa buucaa fi mancaan itti bahanii hoggaa dhufa kaa boofni jiru. Mee boofni jettee jennaan, eeba xiqqoo duraa siin kutee jeen. Duuba bofa kuteef boochaahii jennaan, jarana dubbiin isanii hin galle jeen. Ani akka karaa narran baafanneefin iyyuu jira jedhaman. Ka kute sanii miti, kaas deemu saniifin iyyuu jiraadha. E dubbiin silaa uummanni Tigreedhaa hoggaa Abiyyi shililuu jee Maqalee seene sani eegee akkanatti hin agarre silaa gaafa sani kaa beeytee akka lammata itti hin deemine bara amma achi deemu jiraadha. Karaa irra baafatee jechuudha yeeshaa Warra dhageessan bokkam jiran karaa irra baafatee mi'eeffatan jechuudha namicha kana, he is too slow. Nama ammas lafetti isaan beeku silaa dhaloota haaraan itti as bahanii. Anyway, maappii sanillee mee xiqqoo shooshabboo asirra naa kaa'e, maappii wanni dhaasanii, maappii Tigraayii. Jarri Abiyyi mi'eeffatee jira jechuudha, fishaa laaffisanii beeleessanii almost bikki isaan abdatan dogoggorri isaanii gurguddaa gurguddaa gurguddaa. Qawwummaan isaan beeytee ilmi namaa ilaa hanqaa miillee cufna ja'anii mistake gurguddaa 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 dalagan. Waliigalatti almost wayyaaneen silaa beeytee 2018 booda uummanni Tigraay silaa ofirraa gaggeessuu irra ture. Eba dhaabni garii ifiifuu musiibaadha jechuudha. Maaliif hoggaa jenne, amma 27s bar dalaguma fiitiin kuftee jechuudha, calculation isaanii dogoggora. Warruma fi uumanii isaan deebi'ee nyaate OPDOn isoo kan fudhannu taane, namni irra isaanii lolu jiru bara ABO miti, wanni wayyaaneen hin uumin takka irratti duulaa jirtu. Wanni itti duulaa jiru kun hundinuu hortee isaaniiti jechuudha. Sogaa isaanumaatu beektee waan akka hin qabne dhalee jechuudha, guddisaa badduu isaanuma akkana guddifate haa. Walii galaayyoo isaanuma akkana guddifate jechuudha. Tun takka. Lammaffaa, Walqaayitiin amma dhiigatti gannaqaa jiran kana silaa Walloo teenya dhiisanii Agaw gananii, Walloo galanii, Wayixoo Shinaashaan jara kana hundaa'u sabaa salamii naannawa amma isaan beektee quote unquote naannoo Amaaraa jedhanii moggaasan kana nama meeqa badhaasatti kan akkasitti itti guuranii hidhanii wanni sana irra fanaddaatee jechuudha. Silaa maqummaan kun hin jiraatin akkam? Silaa Walloo kophaaf dandeesse. Ammata 30 keessa irra Walloon arra silaa beeytee hundi Oromooti. Ebar walii gallamu akkam? Ebar herregni ati murteessitu murtiin garii amata dhaloota biraatu gatii gurguddaa itti kafalaa jechuudha. Murtii Mallas Zeenaawiidhaa dalage sani inni du'ee qabrii jira. Arra nama meeqa beetee qabrii galchaa jirti? In millions. As deebi'aa. Gaafuma silaa OPDO uuman sanuu silaa ABO qabatanii rakkoon tun hin jirtu jechuudha. Tanaas bira kutaa naannoo Amaaraa ijaaruun, OPDO ijaaruun, Baadeen ijaaruun tun hundinuu dogoggora beektee Mallas Zeenaa isaanii lafa kaa'e jechuudha. Deema 2018. Namni isaan buuse qeeroodha. Silaa namni firoonfachuu qaban OPDO miti, qeeroodha. Silaa wannummaan isaan jechuu qabanu ለቄሮ ከሆነ ስልጣኑን እንሰጣለን፣ ለኦፒዲኦ ከሆነ ግን አንሰጥም። Ifirraa awwaalan jechuudha. Walii galla bakkam gaafa saniis OPDOtti nu kennitan malee hin buunuu jedhaniiti gurbaa keenya sanii fi warri taa'ee hojii haasoo walii galtee saniin OPDOtti aangoon dabartee jechuudha. Hayyee, ol deebi'an walitti ka'an. Odoo walitti hin ka'in gaafa nuti ammaas dubbiin tun hin taane, namni masaraa keessa kun nu hin taane jennee gaafa fincilloo isaan ammoo wanni jechuu turan maali? ዛሬ በኢትዮጵያ ዘጠኙ ክልሎች ውስጥ ሰላማዊ ክልል፣ ስነ ስርዓት ያለው ክልል። ምንም ችግር የሌለበት ክልል የትግራይ ክልል ብቻ ነው። ዛሬ በኢትዮጵያ ውስጥ እዚህም እዛም ሰዎች እየተፈናቀሉ፣ ዜጋ ዜጋ እየገደለ ትልቅ ችግር ውስጥ ነው ያሉት። Bannutti dhaadachuu turanii jechuudha. Yoo yaadattan taate, hokkora nu qabsuma teenya tanaa'u beektee ittuu kofluu turanii jechuudha. Amma haa dubbiin garagalte. Arra bakki biraa hundinuu wayyaa, irra hamtuu immoo isaan taate jechuudha. Gaafa sana immoo irra wayyaan nuti eega nuti isan biraa deemne wanni hundinii baddee jechuu barbaadan jechuudha. Amma immoo gaa badiin san hundinuu darsa guurattee isaan bira galteedha. Hayyee, gaafa san odoo nu bira dhaabbate rakkoo isaanii hiikkatte. Tana hundarraa odoo baratanii qawwee dila san irraa hiikkataniiti fi'atanii galfatanii jechuudha. Nuun ka'aa jaanii Walloo haatee saaxilanii meeshaa walitti qabatanii nageetti nuun hin jenne. Silaarraa hidhannoo san Oromoo dhiisanii Oromoon rakkoo isaanii irraa hiite. Na amana, namni Oromoon qabatin rakkoo keessaa ba'uu hin danda'u Itoophiyaa keessatti. Irraa isanii deebi'a. Namni Oromoon qabatin tarabbii bikka jirti jechuudha. Akkas baabatti ammoo dhugaadhaa hamuree murteessu waaqa san akkasumatti haa dhiifnu. Ammoo loojikni namni Oromoon qabatin, seenaa hundi yoo laallee, namni Oromootti hin hirkatin kufee jira. Wanni gaa Tigreedhaa wanni nama gaddisiisu tanaadha. Experimentiin Oromoo alatti qawwee dila kanaan booji'e, waraana 60,000 fixe, 70 fixe, beektee maal jettaniin, boojuu tana hundaa salfii naqanii nu barsiisanii nuun falanii beektee itti tuulan san hundinuu arra lubbuu gara lubbuu bikkaan dhabutti deemanii jechuudha. Sogaa herreegni dogoggoraa waan takka beektii yoo fageessinee hin yaadne dhaloota itti aantu gatii kafala. Oromoon bara irraa wanni gatii kafalu jiruuf dogoggora beektee kaleessa warri nu duraa dalageeni jechuudha. Waa 50 dura waan isaan balleessaniini arra badiin gurguddoon tun hundinuu dhaqqabaa jirti. Aboo dhiiroo, nu hordofaa jirtan moo akkam? Iskiriina kana gubbatti akka laaltanitti duraan Shireedha. Amma furgoon Shaabiyaatii fi furgoon beektee PPdha. Shireerraa hamma Addigiraa geesse. Addigiraa keessaa yaa'an jarri. Waan hubattanii? Yaa'uun tun fiifuu gamnummaadha jechuudha. Kanaafuu eegagaa watawwatnee, aboo murruq hin ta'inaa moohama jennee, murruq hin ta'inaa moohama, borutti deebi'achuu dandeessanii. At least haganni Rabbii isaanii galchee keessaa yaa kaleessaa fi dhiyootan hunda osoo himuun ture, warri diyaasporaadhaa guuturraa guututti itti iyyuu jiranii. Amma ijoollee harkatti hafte tan akka harkaan dhumneef lola boruutii fi ijoollee isaanii tanarraa lubbuu baraaruuf jiranii jechuudha. Tunis gamnummaa. Walumaa nama akkam jedhan. Ee barkaa ee lola boruutiif ijoollee baraaruudhaaf yaa'a jechuu jira magaalaa keessa. It's good. Ilaa ammatti Dargiinis Abiyyiinis bikkinni danda'e tuni amma gammoojii tan beeyinii jechuudha. Kanaafuu gaa arraga yoo gad deebi'an, wanni biraa nuti shalaggii godhu jiru keessa gaafiin qulfiin akka lola Oostiriyaa keessatti beektee warri Ottoman Empire gaafa lola gaggeesse guututti qabataniiti magaalaan Viyeenaa qofa hafteef. Magaalaa Viyeenaa sana ammoo akka gaariitti akka magaalaa Adaree sanitti hidhatanii beektee waraana alaa kana haalaatti dhufu kana ofirraa faccisanii, biitti Oostiriyaa jaantuun amma Awurooppaanu Ottoman Empire irraa akkamitti of baraartee hoggaa jenne. Habzi habzi, seenaa tana akka gaarii dhageeffadha. Viyeenaa qabataniiti Viyeenaa irratti aarsaa guddaa kafalanii Ottoman Empire Viyeenaa irratti cabee akkasitti duba gaa Awurooppaan of baraarte. Yeroo garii beektee bikka masaraan kee jiru gadhiisuun dogoggoraas ta'uu ni mala. Gaafiin guddoon jirtu, Maqalee yoo gadhiiftan Maqalee deebi'uu keessa Rabbi haa beeku jechuudha. Magaalota dakaatii fi gubbaas yoo gadhiiftanii irra guddaan keessan beektee maqaaluma tanaa odoo gadhiisuu baattanii, yoo bikki beektee bikki maal jaanii saba, yoo bikki ijaa baddeellee, yoo ijji baddeellee bikki ijaa hin badduu sanii aranoo makmaasii kun hojii deemu taate. Gaafiin guddoon jirtu, Maqalee gadhiisuu moo Maqalee qabatanii falmaa gadhiisuu? Yoo Maqalee qabatan addunyaa irratti mootummaa naannawaa waan jiru ni qabanii jechuudha. Waraabiyyinuu Finfinnuma qabateeti as gahee jechuudha. Sanii galu taate. Weerra kaayyatee dagarre. Hoggaa beetee ilaa Sulultaa dhuftee isin irra kaa'en. Finfinni itti waliin seeniin waa'ee wanni Finfinni irra diduuf namichi Finfinnee harkaa baate dhumte jechuudha. Unfortunately, herrega siyaasaa Itoophiyaatu akkasi. Lafa guddoo Itoophiyaa san qabachuudhaaf Finfinnee cabsuudhaatu irra beektee dubbii fixaa jechuudha. Kanaafuu Maqalee gadhiisuun isaan fayyaddi moo fayyaddu, tana isaanummaan haa murteessan. Irra wayyaan yoo ka danda'an taate, aarsaa barbaachiftu san kafalanii, xiqqishoo irratti obsanii, taraa tana gadhiisuu odoo hin taane, Maqalee qabatanii, inumaa guututti kaabarraa yaa'anii fi gammoojjii Tambeenii fi kibbarraa isaa akka tokko yaa'anii, gara south westii kanarraa, kara Tambeen kanarraa ilaa hanqa Maqaleetti yoo qabatan taate, achirraa ka'anii gaa falmii isaanii tana suutatti gaggeeffachuu danda'an. Dalagaan gurguddoon isaa laafatu keessaa kan nuti ammaan durallee isanii himne hoggansa jijjiiru. Yoo Rabbi je jettaniin, Haaji Dabra Birhaan South Africa jira moo akkam? Achuma dhiisaa kotta. Waliin hangalii keessaa nam sagaliitu yaa'ima booda gabaasaa sadii galcha, nam 9 ta'aniiti magaalota gurguddaa kana gadhiisaa, pirezidaantiin naannawa Tigraayii fi hoggansi 9 Moonjuriinoo dabalatee South Africa jiran. Gaabbikuma tanaaf gaafii guddoo akka shabboo miidiyaa qabnu. Dhiiroo, inni الأعمال بالنيات jira Rasuulii عليه الصلاة والسلام, niyyaan keessan kun mariidha moo? Ameerikaanis beeytee ama takkaa fi cinaa nama lola Tigraay dheessee dhufe viizaas nin kennaaf, nin qubachiisaas, waan afeerraan teessuma jirti jechuudha. Waan dabaati akkam egaa waggaa dootii tana walii hiitan dubbii Ameerikaan maaliif tari'atte takkaatu dhageenya jechuudha. Nama lola Tigraay dheesse hundaa nin qubachiisa jette amma Ameerikaan. Dhiiroo, sagalaluma kana isaan keessaa hamma tokko fudhachuu barbaadde moo hundaa'uu afeeruu isiiti moo? Dubbii tana dhageessanii eba ka Ameerikaanis koottaa suma fakkaatti jechuudha. Isaan amma gaa Dabratsiyoon irraa yaaduu Ameerikatti ergitanii. Dogoggoo kabiraa lammaffaan, Tsaadiqaan yeroo tana maaliif biyya irraa ba'uun barbaachise? Arongeedha. Sodummaan guddoon an qabu, jarri kuni dhiiroo deebi'uudhaafuu kajeellaa ni qabaa, ni deebi'amu deebi'anii gaafiif dandeesse jechuudha. Ni hafanii nafaniin I'm not sure. Garuu mallattoon garii gaafii irra akka kaafnu gootii jechuudha. Tokkoffaa, Abiyyiin hin dhaqu achi. Foddaan maata Dammaqaan dhaquu isaan rabbi haa beeku. Maybe Dammaqaan dhaquun isaanii mala. I'm not sure gara Itoophiyaatti eenyufaan dhaqee biitii lola keessa jirti wakam. Gaa lola keessa guwaa jirtu, lola oowwaa kana keessatti etaamaajooriin lolaatii fi eenyu maal jettaniin pirezidaantiin naannawaa Tigraay gadhiisuun ummata Tigraay keessatti qolqolbii isaanii miituu jechuudha. Dabratsiyoonis achi jiraa waan jechuu gabaasaa dhageenyeef hin jedhe. Eber haara silaa ummata isaa keessa taa'ee akka kaawwanni sanitti, ani amma pirezidaantii addunyaa namni naatee kan Yukreen sanii jechuudha. Ka T-shirtii uffatee hoottu odoo jaannu, akka Ameerikaan kan ta'eef biyya Awurooppaa hundinuu ifirraa hoottu, ati as hoottuti akkasin lola gaggeessina, hin dhufu, meeshaa naa ergaa jeeni bara. Yukreen walii gallamu akkam wasalaamtallee haa ni kan hinaaf jechuudha. Eban yeroo garii hoggansi ummata fi keessatti hafuun bar wanni nu falmanuuf nuti Marrootu gaara jira, akkasittis beekaa jechuudha. Saayikoloojiidha. Marroon odoo Yugaandaa taa'ee, ammaa Finfinnee taa'ee, amma Asmaraa jiraate, dubbiin akka ammaa kanatti dhoowwitu. Hoggaa hoggansi waraana isaa keessa, ummata keessa taa'e, ummanni sanii mataa qaba, onnee qaba, falmachuu danda'a jechuudha. Dabratsiyoon yeroo hamtuu tana keessatti yoo South Africa dhufuun san dhugaa taate, kunis fiifuu dogoggoraa jechuudha. Boo namichi Rabbiin namu akka birra kaa'e isaan kan. Yaaduma keenyaadha. Walubanne bakkam akkamiin Tsaadiqaa yeroo hamtuu tana keessa baaftan? Namnummaa silaarra waraana harka keessanii akkamtu nu baasa jechuu qabdaniin isaa jechuudha. Bar namnummaan 9 Tigreen niin qaba jettuu baatee jechuudha. Nam 9 ta'uu maaliif barbaachise? Amma gaa ka Tigiraa keessatti hafe moo ka South Africa jiru kanaatu irra beektee uummata Tigraayiif beekaan keessa jira ggaa jenne, I think beekaan Tigraay bahee ala jira. Confidence illee hedduu hedduu irratti arkaan jiru jechuudha. Dhiiroon hubattan moo akkam? So gaa Maqaleen kunoo bikka magariisa tana, bikka diddiimtuu tanarraa akkanatti itti achi yaa'aa jiranii, meegaa marii isaanii tana keessatti namni tokko keessaa fi bakka Abiyyiin baalli suuqataa jechuudha, propagaandaa ajaa'ibaa. Foormulaa kanaan Dargiin kufe. Foormulaa kanaan. Dr. Ashaagiree Yiglaxu inni immoo gaafa sani namni marii tana hogganu isaa jechuudha. Ashaagiree Yiglaxu. Namni ammoo gubbarraa irratti abbaadhaa Tasfaayee Dinqaati. Tuutni kun seenanii wajji haasawanii, Mangistuu Zimbaabuwee jira beekadha. Wajji haasawanii, ganaa Wayyaanee wajji haasawanii, haldureetti dhiyeeffatanii, yoo Wayyaaneen tun beektee waan isaan fadhan didde ni falmannaa sammuu isaanii keessa jira jechuudha. Intention is very important, beekadha. Tasfaayee Dinqaatiif Dr. Ashaagiree Yiglaxuudha ni falmannaa ni dhaqan, mootummaan teenya ni jirti, Mangistumaa deeme malee. Waligala hoggaa Landan dhufan Herman Kool wajjin haasawan. Herman Kool wajjin haasawanii, shaayii wajjin dhuganii, afaan bareedaan isaan dubbisee, Arba'atti ballama qabeef jechuudha. Arba'atti qabeef. Alada wal harkanii beekan. Ayyee, egaa Arbaa wal agarraa, akkasitti guyyaa Arba'aa sanii egaa Leencoo Lataatii fi Isaayyaas Afawarqeetiif Mallas Zeenaa wajjin haasawuu deeman ballamni qabameef. Waan isan ajaa'ibsu keessa akbar munaafiqummaa beektee warra Westiidha jechuudha. Ameerikaan jara ballama qabdeefiti akkuma gootu gootee CIA itti ergitee Tasfaayee Gabra kana bucii onnatti darbitee, odoo teessumti san hin tahin akka beektee Wayyaaneen Finfinnee seentu mallatteessifte. Irraa sanii deebi'a. Guyyaa Isniinaa bilbileefiti, "Hatattamaan na koottaa," jeen. "Hatattamaan na koottaa," jeen Herman Koon. Haree fokkanatti shururuu isaan godhu lakkaa duruun duubaa fixee moo akkam dubbii? Ehaa bara egaa mataan harka hannate dhumte bar dubbiin. Tasfaayee Gabra Kidaan haa seenan jeen, inni ammoo gaa embaasii kannaniif embaasii Xaaliyaan keessatti umurii isaa achi keessa du'ee jechuudha. Akka oduun nu dhuftetti. Isaa fi Biraanuu baay'ee. Walii gallaayyuu. Duuba Isniina bilbilee fi jarri fiigaatti dhufanii hoggusan jeeni, teessumti Arbaa as deemtu san cancel taatee jeen. Ammoo pirezidaantii keessan hojii haasaweetiin jira. Hattuun Barkaattoo Raayilaa Piyaasatti kun dukkaanan namaatti saamu jiranii. Waraanni Itoophiyaadhaa kophaa isaa biyya tasgabbeessuu waan hin dandeenyeef akka Wayyaaneen seentu pirezidaantiin biyya teessanii nu mallatteessee jira. Kanaafuu teessumti Arbaadhaa hin barbaachiftu. Galatoomaa jeen. Jarri fiigaa kaabas aaranii fiigaa Ashaagee Yiglaxuudhaatii fi Tasfaayee Dinqaadhaa telefoona tuman tuman, namni tokko jalaa kaasu dide. Sanii galaayyuu. Pirezidaanticha dawwalan hin kaasu. Zamachaa Mamare dawwalan hin kaasu. ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር dawwalan hin kaasu. ሀገር ውስጥ ጉዳይ ሚኒስቴር dawwalan hin kaasan. Already CIA'n laamsheessitee jetti. Kana hundaa to'attee communicationni isaan jidduutti hin dalagu. Tumanii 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 dadhabanii ajaa'ibanuu. Wayyaaneen Finfinnee seenne beekadha. Ammoo Ameerikaan akka seenu quba qabdi. Yeroo hubattanii maayii irratti guyyaa Arbaadhaa, amma kun gaa guyyaa 19ffaadhaa, Gimbos 19, amma Caamsaa 19 cancel ta'uu itti himanii, 19, 18 itti himaniiti, 19tti, 17tti gaa alada wal harkan, 18 Isniina, 18 alada, 19 Isniina, 20 ammoo Salaasa. Ati guyyaa san Salaasa ture guyyaan isaan Finfinnee seenan moo guyyaa Abiyyi kute? Anyway, guyyaa 20 seenan, Gimboo 20, guyyaa exactly ayyaama sanillee yaadachuu baadhu, 20tti seenanii. Duuba waan ati kee guyyaa san Salaasa moo maali, gaafa Daariyoos Moodiidhaa, Daariyoos Moodii hayyee bahuu isaanii himee, amna shur guyyaan san guyyaa maali, guyyaa isaan wanni seenan san hin yaadadhu. Ammoo Gimboo 19 Herman Koon gabbeetuma gootonni qabsoo hoggaa amata 17 godhaa turan, ummanni maali, Addi Bilisummaa Baasaa Ummata Tigraay magaalaa Finfinnee seenanii akka biyya tasgabbeessan pirezidaantii Itoophiyaa obbo Tasfaayee Gabra Kidaan wajjin waliigaltee goonee jira. Mootummaan USAdhaa 100% mootummaa haarii amma ijaaramtu deemu fi bira dhaabban. Walii gallamoo akkam? Bargaa ka mootummaa keessa jiru prime ministeeraa jechuu kiyya Tasfaayee Dinqaadhaa. Akka isaan nama godhuu danda'anii isanii mujjaaban. Tasfaayee Dinqaadhaa prime ministeera Itoophiyaadhaa. Dooktar Ashaagiree Yiglaxuudhaa guyyaa biraatiin beektee interview Dooktar Ashaagiree Yiglaxuudhaa isan garsiisa. Amma 27 viizaa kennaniif us jedhaniin. Achumaan kutuba Landarraa Ameerikaa dhaqee amma 27 booda eega wayyaaneen kuftee gabbahee dubbate. Isaniin dhageessisa guyyaa biraa. Walumannaa usiisaniiti akkamitti prime ministerri biyya tokkoo wayyaan inni seentiif hin seenu akkamitti hin beekne taakka. Lammaffaa, akkamitti prime ministerri Itoophiyaadhaa pirezidaantii Itoophiyaa wajjin haasa'uu dadhabe? Dhawan telefoona dhawan dhawan namni jalaa kaasu hin jiru. Adeeroo, harki isaanii hagas takka dheerataa jechuu barbaadeetti. Harki Ameerikaadhaa. Kanaaf egaa shakkii guddaa qabna. Saglan arra beektee South Africa dhaqan kuni wayi dhiiroo deja vu 1991 jechuudha. Itti deebinaa irra ture egaa beektee umrii sanaa tursiisu. Mee newsii amma lafarra waan jirtu keessaa bikka sadii isan dhageessisaa. Tawayyaaneedhaati miidiyaan beektee Shaarukaan maal jechu jira, miidiyaan faranjii maal jaanii sadeen fidneeti gaa xinxala kiyyeetti jechaadha. Nu waliin tura, itti dhiyaadha. ሄደዋል። ሁሉንም ሎጂስቲክ የሚሸፍነው ደግሞ የኢትዮጵያ መንግስት ነው። ወታደራዊ ዘመቻው ግን ሙሉ በሙሉ በኤርትራ ሰራዊት ነው የሚመራው። የዘመቻውን እቅድ በማውጣት ረገድ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ምንም ሚና አልተጫወተም። እቅዱን የነደፉት፣ የሚቆጣጠሩትና የሚገመግሙት የኤርትራ ኃይሎች ናቸው። የኢትዮጵያ መንግስት ሎጂስቲክ ያቀርባል፣ ሰራተኞቹን ልኮ በኤርትራ ኃይሎች እንዲመሩ ያደርጋል። ሰው አልባ አውሮፕላኖችና ጀቶችንም ይልካል። ጦርነቱን የማጠናቀቅ ኃላፊነት ሙሉ በሙሉ ለኢሳያስ አፈወርቂ ተሰጥቷል ሲል ካናዳዊው ፖለቲከኛ ዊሊያም ራየን ጽፏል። Military and Foreign Affairs Network እንደዘገበው ከሆነ የሻቢያ ሰራዊት ላሊበላ ያቀናው በአበርገሌ አድርጎ ተንቤን ለመግባት ነው። ይህ የሚሆነበት ዋናው ምክንያት የትግራይ ኃይሎች አድዋ ከተማን ከለቀቁ በኋላ የቆላ ተንቤን ወረዳ ዋና ከተማ ወደ ሆነችው አብይ አዲ ስላቀኑ ነበር። በተንቤን ተራሮች የሚደረገው ፍልሚያ የጦርነቱን ውጤት ሊቀይረው እንደሚችል ብዙዎች ገምተዋል። Military and Foreign Affairs Network ባወጣው መረጃ የሻቢያ ሰራዊት ከኢትዮጵያ ወታደሮች ጋር ተባብሮ ከሽረ እስከ አዲግራት ወረራ መፈጸሙን የዘገበ ሲሆን አሁንም አድማሱን አስፍቶ ተጨማሪ ከተሞችን ለመያዝ እየሞከረ ነው ብሏል። ይህንንም ተከትሎ ከ20 ሺህ እስከ 50 ሺህ የሚሆኑ የትግራይ ወታደሮች ወደ ቆላ ተንቤን መግባታቸውን ገልጿል። ከዚህ ቀደም በኢትዮጵያ በነበረው የእርስ በርስ ጦርነት የደርግ ሰራዊት በዚህ አካባቢ ከባድ ሽንፈት እንደገጠመው ገልጾ አሁንም ይህ ታሪክ ሊደገም ይችላል ብሏል። ከዚህ በተጨማሪም የኢትዮጵያና የኤርትራ ወታደሮች ከሽረ እስከ አዲግራት የተቆጣጠሩትን ቦታ አስጠብቆ መቆየት ሊከብዳቸው እንደሚችል ጠቁሟል። Military and Foreign Affairs Network በሰራው ዘገባ የትግራይ ኃይሎች ወደ ቆላ ተንቤን ፊታቸውን ማዞራቸው ለኤርትራ ጀነራሎች ከፍተኛ ጭንቀት ፈጥሮባቸዋል ብሏል። ምክንያቱም በዚያ አካባቢ የሚደረገው ውጊያ ለጀትና ለድሮን ጥቃት አመቺ አይደለም። አካባቢውም ቢሆን ተራራማ ስለሆነ የሰራዊት ብዛት መፍትሄ አያመጣም። Hayyee, officially wani shabboo miidiyaan jechuun galma geesse jirti. Mootummaarraa gara riphee lolatti deebi'aa jennee ni deebi'an. Sogaa ammaa achi Dabratsiyoon qabatanii Maqalee deebi'anii adaawtin uummanni Tigraay yookaan isaanii galuu taate carraa kana fayyadamanii warra wayyaanee jiru kana ofirraa hurgufuu qaban. Manguddoo tana hunda ofirraa yaasanii dhaloonni haareenii baayitoonaa saasaayii wayyaaneen asiin paartiin walabummaa Tigraayii fi TDF wal qabatanii hiree uummata fi san murteeffachuu qabanii. Honestly, is very sad jechuudha, is very sad. Bakka guddoo sanirraa irra hoggaa beektee konkolaatanii daka kana buutan hedduu nama gaddiisaa jechuudha. Carraa akka keessanii ban nuti hin harkanne. Nuti nu harka seenne jechuudha. Isan harka seenteetti isan harkaa baate. Gaa Maqaleetti haftanii gammoojjii tambee teessanii Maqalee qabattanii falmachuun hagam takka isanii taati, I don't understand. Gaafa Maqalee gadhiiftan ammoo amma gaa almost maal jechu, Tigreen amma akka gaangeedhaati jechuudha mixi. Mootummaadhaas riphee lolaas walii galla bakka riphee lolaas mootummaadhaas gaafa guuturraa guutitti ammoo riphee lolaa ta'an Maqalee gadhiisan. Gaafa gadhiisan dhibbaraa dhibbatti riphee lolaa ta'anii ammoo for sure dhibbaraa dhibbatti mootummaa ta'uu hin dandeessan. Maybe Maqalee qabattanii, because realityin jiru you are shifting. Jarri yaa'aa jira, waraana guddaadhaatu isanitti as deemaa jira. Odoo murruq hin taane moohamaa moohamaa deemu kun fiifuu gamnummaadha. Kanatti isan hin qeeynu. Ammoo Maqalee qabattanii humna keessanii murteessu. Yoo humna gahaa qabattanii Maqalee aarsaa jirtu kafalchiiftan, uummata Tigraay ammallee mapirra jiranii jechuudha. Gaafa immoo Maqalee gadhiiftan, welcome to bilisa baasaa isaniin jenna. Gaafa booda haanutii isan gorsaa jechuudha. Akkatti beektee gaara keessa jiraatan, akkatti bilisa baasaa ta'an, akkatti diroonii jiraa dhokatan, hamma isan mootummaa moo akkam? Tana amma xiqqoo muuxannoo itti qabaati nu bilbila isaniif himnaa jechuudha akkatti qabsaa'an gaara keessatti. Walumannaa wal qixxaanna, Waaqayyo wal nu qixxeesse, ammoo ummata keessaniif ummata keessan duraa hiikaa, ummanni keessan haa falmatu. Waan dur hunda keessaa baha. Hoggansi jijjiiramuu qaba. Dhaloonni arraa kun manguddoo TDF qabatee hiree ummata Tigraay salphina kana keessaa baasuu qabaan gorsa keenya. Itti aansuudhaan gaa miidiyaan Abiyyoo maal jedha? Amma miidiyaa isaanii officially confirm nu godhan nama ilaa nama waraana 50,000 dhiyaatu. Ilaa 50,000, 20 oradii seenee, 30 karaa jira, 50tuutu gaara keessa jira. Gaafa Finfinnee dhufanii duris bara haganuma waraanni isaanii, waraanni beektee Tambeen keessa jiru takkaa kanaa ol ta'eetu hin beeku. Gaafa Finfinnee dhufanuu bare Shaabiyaa dabalatee nama 42,000 dhufe jechuudha. Walumannaa meegaa warri miidiyaan eenyu jettaniin miidiyaan Abiyyi deeggaru ammoo hedduudha isaanis olola jiranii. Balanceii isaanii ammoo military foreign affairs balanceii goonee xiinxala keenyatti fufna. Ammallee nu waliin turaatti dhiyaadha. የህወሓት ሰዎች ደቡብ አፍሪካ ገቡ። ደብረ ጽዮን፣ ጻድቃንና ሞንጆሪኖ ልዑካን ሆነው ከሀገር ወጥተዋል። በኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስትና በህወሓት መካከል ዛሬ ሰኞ ይጀመራል ለተባለው የሰላም ንግግር የሁለቱም ወገኖች ተደራዳሪዎች ደቡብ አፍሪካ መግባታቸው እየተሰማ ነው። ምንም እንኳን ድርድሩ የሚካሄድበት ትክክለኛ ቦታና ሰዓት በጥብቅ ሚስጥር የተያዘና እስካሁንም ያልተገለጸ ቢሆንም የህወሓት ቃል አቀባይ ፕሮፌሰር ክንደያ ገብረ ሕይወት በሰጡት የትዊተር መረጃ ተደራዳሪዎቻቸው ደቡብ አፍሪካ መግባታቸውን አስታውቀዋል። በአፍሪካ ህብረት በሚመራው የኢትዮጵያ ትግራይ የሰላም ንግግር ላይ ለመገኘት የትግራይ መንግስት ልዑካን ቡድን ደቡብ አፍሪካ ገብተዋል ሲሉ ጽፈዋል። ቃል አቀባዩ በዚሁ ትዊታቸው ላይ አክለውም እጅግ አንገብጋቢ ጉዳዮች ወይም pressing ሲሉ ባሰፈሩ ዝርዝር ጸቡ ወይም ውጊያው ፈጥኖ እንዲቆም፣ ያልተገደበ የሰብአዊ እርዳታ አቅርቦትና የኤርትራ ኃይሎች መውጣት ብለዋል። ይሁን እንጂ እነዚህ ነጥቦች ቅድመ ሁኔታ ይሁኑ አይሁኑ የጠቆሙት ነገር የለም። ፕሮፌሰር ክንደያ ትዊታቸውን የዘጉት ወታደራዊ መፍትሄ ሊኖር አይችልም በሚል መልእክት ያዘለ ነው። ከህወሓት ተደራዳሪዎች መካከል ደብረ ጽዮን፣ ጻድቃንና ሞንጆሪኖ እንዲሁም ጌታቸው ረዳ እንዳሉበት መረጃ እየተሰማ ነው። ዘጠኝ የህወሓት ሰዎች ከመቀሌ ጅቡቲ፣ ከጅቡቲ ደቡብ አፍሪካ ተጉዘዋል ተብሏል። ከዘጠኙ ሁለቱ ጥበቃዎች መሆናቸውም ታውቋል። ለድርድር የወጡት የህወሓት አመራሮች በዛው ይቀራሉ ወይስ ይመለሳሉ የሚል ክርክር መሰል ሐሳብ ማህበራዊ ሚዲያ ላይ እየተሰነዘረ ነው። ለድርድር ወጡ የተባሉ ተመልሰው መቀሌ ለማረፍ መንግስት ዋስትና እንደሚሰጥ ይጠበቃል ያሉ ሲኖሩ፣ ጉዞው አንድ ዙር ነው፣ አንዴ ከሄዱ አይመለሱም ሲሉ ግምት የሰጡም አሉ። እነዚሁ የህወሓት አመራሮች በምዕራባውያኑ የጥገኝነቱ ሁኔታ የተመቻቸላቸው መሆኑን የሚነገረው ካናዳ ከዚሁ ጋር ስሟ እየተነሳ ነው። ድርድሩን በተመለከተ በርካታ አስተያየቶች እየተሰጡ ሲሆን አምባሳደር ሱሌማን ደደፎ መንግስት እንደ ህጋዊ አካል ከህወሓት ጋር ድርድር አይደለም፣ ትጥቅ የማስፈታት ንግግር ነው መሆን ያለበት ሲሉ ተሰምተዋል። ከሰዓታት በፊት በትዊተር ባስተላለፉት መልእክት ነው ይህንን ያሉት። የደቡብ አፍሪካው ድርድር የተያዘለት ጊዜ ሊደርስ ሰዓታት ቀርተውታል። ከዚህ ድርድር የሚጠበቀው ትልቁ ውጤት ህወሓት በኢትዮጵያ የፖለቲካ መድረክ ላይ ተመልሶ እንዳይመጣ፣ ይህ ቅጥረኛ ቡድን ለሁለተኛ ጊዜ እንዳይጫንብን ሆኖ ሲጠናቀቅ ነው። የኢትዮጵያ ጠላቶች ግን ህወሓት አሁንም በተጽዕኖ ፈጣሪነት እንዲቀጥል ለማድረግ በከፍተኛ መሯሯጥ ላይ ናቸው። ይህም እስካሁን የከፈልነውን ከፍተኛ ዋጋ መና ማስቀረት ነው። በመሆኑም የዚህ ቡድን በሀገራችን ፖለቲካ ውስጥ መቀጠል ቀይ መስመራችን ነው ብለዋል። በህወሓት አክቲቪስቶች በኩል መንግስት የጦርነት ዘመቻውን ቀጥሎ ባለበት ሁኔታ ቁጭ ብሎ በሰላም ይነጋገራል ብለን እናስብ ሲሉ ተሰምተዋል። ይህ ዜና እስከተጠናቀረበት ጊዜ ድረስ ከኢትዮጵያ መንግስት በኩል የተሰማ የመጨረሻ ይፋ መረጃ ወይም መግለጫ ባይኖርም የተደራዳሪ ቡድን አባል እንደሚሆኑ ቀደም ሲልም ተገልጾ የነበረው የብሔራዊ ጸጥታና ደህንነት አማካሪው አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን ሐሙስ ጥቅምት 10 2015 ዓ.ም ባወጡት ትዊት ድርድሮቹ ጥቅምት 14 2015 እንዲካሄዱ የአፍሪካ ህብረት ኮሚሽን እንዳሳውቃቸው ጠቁመው ለመሳተፍም ያላቸውን ቁርጠኝነት በድጋሚ ማረጋገጣቸውን አመልክተዋል። አምባሳደር ሬድዋን በዚሁ ትዊታቸው ላይ አያይዘው በስም ያልጠሯቸውና አንዳንድ ያሏቸው ከሰላም ንግግሮች አፈንግጠው በመከላከያ እርምጃዎች ላይ የሐሰት ክሶችን መንዛታቸው አስደምሞናል ብለዋል። የድርድሩ ነጥቦችና ጭብጦች ምን ሊሆኑ እንደሚችሉ እስካሁን የወጣ መረጃ የለም። በድርድሩ ዙሪያ ብዙ እየተባለ ሲሆን አንድ መረጃም አዝናኝ ሆኖ ማምሻውን በማህበራዊ ሚዲያ ሲዘዋወር ነበር። የህወሓት ተደራዳሪዎችን ለመጫን መቀሌ የደረሰው አውሮፕላን ማንንም ሳያገኝ ለረጅም ጊዜ ባረፈበት መቀመጡና እስኪመጡ ሞተር እንዲያጠፋ ተነግሮታል ይላል መረጃው። በህወሓት አመራሮች መካከል ማን ይሂድ ማን ይቅር የሚለው አከራካሪ ጉዳይ ሆኖ እንደነበር ተያያዥ መረጃ ሲሰራጭ ታይቷል። እስካሁን ድረስ ባለው ሁኔታ ከመንግስትም ከአደራዳሪዎችም ሆነ ከራሱ ከህወሓት የተሰጠ ምንም አይነት ኦፊሴላዊ መግለጫ የለም። የሁሉም የመረጃ ምንጭ አንድ ነው። የቀድሞ የመቀሌ ዩኒቨርሲቲ ፕሬዝዳንት ክንደያ ገብረ ሕይወት። Hayyee, tunis gaa oduu beektee gama miidiyaa Abiyyi irraa dabraa jiru. At least oduu isaanii keessaa wanni firii qabdu dubbii wayyaanee irratti, wayyaanee tana wajjiin beektee fitaatii goonee haa awwaalluuf warra jiru jira. Moohamtee warra ammoo wajji haasofnee rakkoo teenya haa hiikkannuu jiru jira. So kaampiin Abiyyiidhaa tunuu bikka sadii jira jechuu dandeenya. Warra beekte OPDO yaadni isii araarri kun galma odoo ga'eef ni feeti. Guruppiin Abiyyiidha. Guruppiin dudduqqeedha ammoo wayyaaneen dudduqqee fi Eritiriyaan tokko standiin isaanii. Amma booda beekte siyaasa Itoophiyaa keessaa wayyaaneen bahuu qabdiidha. By all means necessary. So gaa ifiifuu South Africa kana keessatti dhiiroo gaafin guddoon jirtu Isaayyaasiitu wayyaanee wajji haasa'u jira moo amma Abiyyiidhaatu wayyaanee wajji haasawaa is very interesting jechuudha. Yoo Isaayyaas haasa'u taate dubbii itti jabdu. Yoo Abiyyiin haasa'u taate aangoo isaa harkannaan inni is flexible. Waa hundaafuu gaa haasa'u achirra godhamuu taa'u irratti adda baafachuu teenya. Abiyyiin waraana 100,000 ol fir'oonatti kannee isa, I don't know. Waan isa ganullee natti hin fakkaatu. Waa hundaafuu it's very delicate matter jechuudha. Eertiraan odoo baatee laaftu. Eertiraa odoo baasanii Abiyyii fi wayyaanee araarsuun abbaa fi ilmoodha jechuudha. Abbaa fi ilmoodha. Araarsuun nama dhibtu. Amma namni yaa'ii godhu jiru akaakoo kanaa jechuudha. Jaarsota torree kana. Akaakoo wayyaan akaakoo OPDOdhaatu yaa'ii qaba jechuudha. Bajarri tokkuma. Shaabiyaan wayyaanee dhaleetti wayyaanee OPDO dhaltee ilmaa fi abbaan OPDO fi wayyaanee silaa rakkoo isaa inuma hiikkatan. Amma akaakoo kanaatu "Haqqi waalideyn" jechuun jira wayyaanee tana. Dhaabama si haa godhuu sin jee irra sin laffeetiin asiin si gahee ana abbaa kee gantee addunyaa na dirtee biyya kana hunda na kofalchiiftee abootee dhabama si haa godhu bada haaqi aasii abaaruu jira jechuudha. Hajaarsa kaa beetee jaarsi kun abaarsa dhaabuu didee jechuudha. Amma beetee gurbaan sila OPDOllee jibbaa hagana geessullee waan qabduufi jechuudha. Eenyu jettaniin wayyaaneedhaaf. Ammoo gara wayyaaneetiin waa sadii wanni isaan amma barbaadan ta'e indicate godhan keessa lolli bikkoo jirutti akka dhaabbatu ni fedhan. Akka Maqaleetti seenee lolli nurraa dhaabaadhaan. Lammaffaa, uummanni nu harkaa beelee qoonqoo geessaafiidha. Sadaffaa, Eertiraa nurraa haa baatudha. Sila yaadni isaanii bareedaa jechuudha. Yaadni isaanii bareedaa. Waa lama Eertiraan hin fudhattu. Tokkoffaa, lola dhaabaa Eertiraan hin dhageessu. Ififutti jira, kanaafuu Abiyyiin dhaabuu hin danda'u. Waraana isaatiin hololuu jiru. Waraana isaatii amma hololchiisu ajajoota Shaabiyaati. So Shaabiyaan Abiyyiin haasa'uu baatu ittuma fufuu ta'a. Tasfaayee Dinqaadhaa fi beetee jettanii Ashaagiree Iglatuu Kalandan jiru. Habeetee wayyaaneen duubaa Finfinnee seente. Scenario kun almost akka 75% scenario kanuma ta'uu ta'a. Abiyyii fi Wayyaaneen silaa yeroo gabaabduu keessatti haasawanii fixatan. Oduma haasawanii seenu, oduma haasawanii deemu jiruuti waraanni duwwaa Maqalee seenanii shakku jira jechuudha. Ta humanitarian akka jiru sani, Shaabiyaan akkatti amantu gargaarsi eegaan an qabadhe addunyaa dhuftee haga gargaartudha. Eegaan ani beektee Fir'oona awwaale booda, eegaan ani shaaroo maal jettaniin Haji Dabra Biraan karaa Kaanadaa gaggeesse booda, qamadii fida, nyaata fida jee addunyaatti iyyachuu ta'a. Gaa almost wannummaan beektee teessuma South Africaadhaa complicate godhuu ta'u keessa, Wayyaaneen Abiyyoo jaasoo jirti moo Isaayyaasoo jaasoo jirti? Because fadhiin Abiyyiitii fi fadhiin beektee jettanii Shaabiyaadhaa totally Wayyaan irratti diinummarra walii galan, ammoo gaa diinummaan tun wal dhabdi jechuudha. Dhabamsuu Wayyaanee sanii ta Shaabiyaati. Abiyyiin odoo immoo Wayyaaneen tun killilii duraa taatee fi naamusaan mootummaa isaatiif beekamtii kennite, he will accept. Amma wanni an shakku keessa game jijjiiruudhaaf beektee Wayyaaneen Abiyyiidhaan beekamtii mootummaa sii kennine, atillee beekamtii nuu kenni, Walqaayitii fi Baarree nu deebisi, akka dur keenya sanitti haa deebinu, Eertiraa nurraa haa baatu jechuun ni mala. Soga Abiyyiinis yoo yaa'iin tun nurraa dhaabbatte, Walqaayitii deebisee fi yeroo isaan kililii deebi'anii ani yoo 4 Kiiloo taa'e, aboo maaltu narraa irrata? Beekbii gaa bikka tanatti Ameerikaa fi wanni hayee guarantee eenyu sii kennaa jechuu isaanii mala. Hayee dubbiin tun naa taate, guarantee eenyu sii kennaadha. Maybe Ameerikaa fi warri UN dhaati kuni akka beektee jarri lamaa beekamtii walii kennanii amma booda walitti hin deebine godhuudhaaf, Eertiraa fi Itoophiyaa jidduullee peacekeeper UN dhaa fiduudhaaf sab Ameerikaan line kana barbaaddii jechuudha. Lineni isiin barbaaddu Wayyaaneen kililii gaddeebitee ni buqaa dhiiftee, Abiyyis 4 Kiiloo taa'ee baajata gadhiisee fi bikka 2017-18 sanitti akka deebi'an, 2019 kana feeti Ameerikaan. Waa jaaruu fi maarree anarra dhiifadhaadhaadha. Atis diinagdee siifin banaa, atis rakkoo keessaa baata. Itoophiyaan Tigraayis rakkoo keessaa baatu, qaalicha Fir'oona kana ammoo ariha waliigala. Haa bahu qofa naan ja'anaa baasaadha Ameerikaan. Ammoo gaa Fir'oonni waraana 100,000 qabatee odoo isaan waliigalteerra hin geenye Maqalee duubaa seenuu ta'a. Yoo Abiyyii fi abbaa fi ilmi OPDO fi jettaniin TPLF yoo smart ta'an, guyyuma arraa kana walii galanii gabba'u. Odoo inni Maqalee hin seenne. Odoo Shaabiyaan Maqalee hin seenne, guyyuma arraa kana Wayyaanee waan Abiyyiin hunda mallatteessitee, Abiyyiinis waan Wayyaaneen jettu hunda mallatteessitee, afaan tokko ta'anii gabbaanii mana hajii bullee malee afaan lama nun ta'ini, Eertiraadhaan galatoomi, nurraa galii. Tun rakkoo ni hiiti. Maallaqa illee guddaa kan niti jechuudha. Ameerikaan tana eegu jira. Dhugatti gaa Abiyyiin tana ni godhaan godhu, odoo beetee yoo gawwaa tahanii dubbii as butanii achi butanii as butanii achi butan, wanni tun yoo guyyaa lamaa sadi yoo iluma jummataatu dubbiin tun turte, I guarantee you wanni seenuun isaanii mala. Shaabiyaan waraana Itoophiyaa beetee kabilaash kana if dura oofee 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 Maqalee dhufuun ni mala. Eega takka inni achi seene immoo it's too late. Too late. Jaran wal hubanna bokkam. Mee gaa foreign affairs waan jiru isaa dhageeffannu, dubbii South Africaadhaa carraa guddoodhaa, ammoo Abiyyii fi Dabratsiyoonii fi groupiin Abiyyiidhaa tanaabbabuu ni danda'anidha. Yoo tanaabbabanii Shaabiyaaf keessaa baasan, karaan gabaabaa. Yoo ammoo tanaabbabuu hin dandahin, Shaabiyaan jidduu nyaachuu ta'a Maqalee odoo isaan asii ሀብዚ እንደዚህ አይደለም፣ ለምን እንደዚህ ይሆናል? እኛ የምንፈልገው ስንዴ ይግባልን፣ ቴሌፎን ይቀጠልልን፣ ኢንተርኔት ማለት ትፈልጋለን እንዴ? አብይ አቤቾ ምን አሁን እኔ እኮ news አላይም እኮ፣ ዓለም ላይ ምን እንደሚካሄድ አልሰማም። ስለዚህ ኢንተርኔት ያስፈልገኛል፣ መብራት ያስፈልገኛል። ጨለማ ነው ቤተ መንግስት፣ መቀሌ ሁሉ ጨለማ ነው። መድኃኒትም ምግብም ያስፈልጋል። አብይንስ ጃኔ ሁሉንም እኮ አሁን መልቀቅ አልችልም። ሻቢያ አለ፣ ዱዱቄ አለ። ስለዚህ understand አድርገኝ እንጂ ደብረ ጽዮን፣ ቀስ በቀስ በሂደት እለቅልሃለሁ። አሁን ስንዴ ይግባልህ። አልፈልግም። ስንዴ ምን ያደርግልኛል? ስንዴ መብራት ነው እንዴ? ስንዴ ማለት ኢንተርኔት ነው። ስንዴ ማለት ደግሞ ቴሌፎን ነው እንዴ? ስለዚህ መጀመሪያ ማድረግ ያለብህ ባንክ መከፈት አለበት። እሱ እኮ ጊዜ ይፈልጋል። ምንድን ነው ደብረ ጽዮን፣ አንደኛ ባንኩ ቢከፈት ብሩ እኮ እዛ የለም። ብሩን ለማምጣት ደግሞ ሰላም የለም። ስለዚህ በሂደት ብናደርገው oduma akkana wal kirikiraniiti firoonni duuba Maqalee seenee beetee san boodaas gaa Finfinnee si seenaa beekadha. Hunda nyaachuuf ta'a namichini waa hundaafuu mee wanni itti dhiyaannu faranjichi waan jiru dhageeffannu. Military and Foreign Affairs Shabo. Good day, everybody, and welcome to another edition of the Military and Foreign Affairs Network. I am your host, the voice of reason. Today, we are continuing our ongoing coverage of the civil war in the former state of Ethiopia and the Eritrean invasion of the Tigray region. Well, we have received new reports in of additional airstrikes by the Abiy Loyalist Air Force. This time, the Abiy Loyalist Air Force appears to be attacking central Tigray. They are very much concerned, as we have received reports, that the Eritrean General Staff is very much concerned about the redeployment of Tigrayan Defense Forces. Tens of thousands of Tigrayan Defense Force fighters are being redeployed into the Tembien region, into the areas south of the B30 highway, east and west of the Adwa to Hagir Salam road, this area. The airstrikes were focused on areas such as Abiy Adi and areas to the north of that locale as well. And again, that is over concern of the redeployment of the Tigrayan Defense Forces into the Tembien region. So why is the Eritrean Army, the Eritrean General Staff, concerned about this redeployment? About, quite literally, the lack of engagement near Adigrat, Adwa, where they were expecting to encounter heavy resistance from the Tigrayan Defense Forces. Hayyee, kunis immoo developmentii ammaati wal fakkaata kaayidaatiin ammoo haaraati kun haaraati. Gabaabinaan wanni biraatoo odoo amma Tigraay qabatanii odoo Maqalee qabatee Firoonni akkam godhuu karoorfate immoo Firoonaa fi Shaarukaan walii mallatteessanii jiran. Walii mallatteessanii wanni isaan jaammaalii magaalota kana guutuu ni qabatan. Eega magaala qabatanii nama beelee kana hundaa kaampii itti galchan. Nama beeleef hin jiru. Aduwatti walitti qaban, Shireetti walitti qaban, Addigiraatitti, Wuqorootti, Maqaleetti, Allamaaxaa, Mohoonii, maali taaloo Maacawi bakka kana hundattuu walitti qabanii jechuudha. Walitti qabatanii ummata kana IDPtti jijjiiranii jechuudha. IPD, Internally Displaced People, IDP tti jijjiiranii. Maal jechuu, warra beelee jiru kana magaalatti walitti qabanii kaampitti galchanii akkama gaafa warra naannoo Somaalee irraa buqqa'e Oromoo teenya kaampitti galchanii bara. Bakka san shawwadamne beekadha. Kaampitti galchanii ammallee kaampii akkas jetti uummanni keenya san. Akkasitti to'achuudhaaf kan uummata aaree kana warra aaree akkasitti dhufan oowwa sanii silaa gaara seentee jarri san nu bilisoomsa. Ni bilisoomsa. Warri naannoo Somaalee irraa buqqeessanii silaa ni bilisoomsa jechuudha. Ammoo maal godhan, kaampii galchaniiti qamadii itti fidanii raffisan. አፍዝዛቸው አፍዝዛቸው አደንግዛቸው አሜን godhanii bas warri gaafa sanii dhamee jechuudha. Kaan karaa Shaashamannee, kaan karaa beetee Laga Xaafoo, Laga Daadhii, Sabbataa fi Jinniidha Adaamatti bibittinneessanii warra beetee onnatee onnee ibidda barbadaa sanii bishaan itti naqanii qabbaneessan. So wanni amma isaan godhuu deemanis akkuma baqattoota keenya kan naannoo Somaalee irraa buqqeessanii. Kaampitti galchaniiti population Tigraay kanaa keessaahuu beektee nama hedduu uummatii fiifuu xiqqaadha jechuudha. Magaalaa 10 keessatti nama 100,000, nama 550,000 wali guuran dhumtee jechuudha. Walii gallaba akkam so haga beeteef danda'u dhiisanii alatti kaan guutuu guutanii addunyaadhaan warra beektee sababa lolaatiin alaamana ofirraa buqqeetii gargaara jechuudha. So achitti gargaaran. Gaa wayyaaneen gaara seente san gaa uummata hin qabdu. Uummataa fi tooftaa wanniidhaa san fiduu deemanii jechuudha. Qurxummii beektee ajjeesuudhaa fi garba goggoysuu. Garba goggoysuu tarsimoo kana baafatanidha. Lammaffaan, namni naannoo Tigraay bulchuufiifuu command postiidhaan bulchanii aanaa fi godinaa fi beektee araddatti dodduuqee fi namoota adda addaa fidanii keessa bulchan. Ifiif bulchuu san ni haqanii jechuudha. Mirga ofii of bulchuu san haqaniiti. Anyway, diggisiin Tigraayiif qopho'ute diggisii laaftuu miti. Nuufis teenyaatti deebi'a. Ta Oromoo Oromiyaa adda caccabsuudhaatii fi maarree fi wanni isaan nu karoorfatan hedduu, ammoo gaa isaanis makrii itti jiranii, ammoo gaa isaan karoorfatan karoorri irra caalan homa waaqaati jenna jechuudha. Meegaa namichi kun wanni inni ibsuu barbaade tana mee dhageeffadha. አሁን I don't ፈጣሪውን መውቀስ ተገቢ ነው ብዬ አላስብም። ግን የበሬ ጭንቅላት ነው የተገጠመለት። እውነቴን ነው የምነግርሽ። በሬ አርሰሽው ጥሩ እህል እንኳ እንድታመርች ያደርጋል። ይሄ የበላውን በበላው ልክ የሚተፋ ቂጣ በቀደደው አፉ ነውርና ነውር ያልሆነ ነገር የማይለይ እያየሹ ነው። ቅድምም ብዬሻለሁ። ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ሀሊባይ፣ ጌታቸው ጉዲና፣ ብርሃኑ ጁላ፣ ሌሎችም አሉ። ሆነው ምንድን ነው ያረቀቁት መሰለኝ? የትግራይ ህዝብ IDP ውስጥ መግባት አለበት፣ የራሱ ቤት እንዳይኖረው ከቤቱ አፈናቅለሽ በአፋር ክልል፣ በሱዳን፣ በኤርትራ፣ በአማራ ክልል IDP ትሰሪለትና በስሙ እርዳታ እያመጣሽ እንደ ዶሮ ጥሬ እየበተንሽለት በአንቺ ጥሬ እንዲኖር፣ ስለ መብቱ እንዳያስብ፣ የትግራዋይነት እሴቶቹን እንዲያጣ፣ ሰጥ ለበጥ ብሎ ሞራሉ ተሸክሽኮ ለዘላለም እዚህ ክልል አካባቢ ለነፃነቱ የሚታገል የሆነ ታጋይ እንዳይፈጠር፣ ሽንቴን ልሸና ነውና ፖፖ ተሸከምልኝ ስትዩ እሺ ብሎ የሚሸከም ህዝብ ፖፖውን ሞልቶ ሲፈስበት እኔ ባሪያ ነኝ፣ የጌታዬ ሽንት ነው የሚፈስብኝ ብሎ እንዲቀበል፣ ታሪኩ፣ ማንነቱ፣ ሁሉ ነገር ክስክስ ያለ የደቀቀ ትግራዋይ የሌለባት ትግራይ መፍጠር። ይሄን ለማድረግ ደግሞ አሁን በጀመሩት በሰሜኑ በኩል በኤርትራ በኩል በጀመሩት ውጊያ በትልልቅ ቅድም ባልኩሽ በድሮን፣ በሮኬት፣ በምን በመድፍ፣ በሚግ እያደረጉ ህዝቡ በሰላም የሚኖርበት አካባቢ ለሰራዊቱ ደጀንስ ነው። ደጀኑ ማፈናቀል፣ ከቤቱ ማጥፋት፣ ድንኳን ላይ ማስፈር፣ የራስ የሚለው ነገር እንዳይኖር ማድረግ። ከዛስ እንደዚህ አድርገው ከተሳካላቸው ትግራይ በሲቪል አስተዳደር እንዳትተዳደር ማድረግ። ሰነዱ ነው እንደዛ እያለ ያለው። ቅድም አብይ አህመድ ወንድሞቻችን ያለሽ ትርጉም ይሄ ነው። ስዩም ተሾመ ነገረሽ። ያቺ ወንድሞቻችን የምትለው ትርጉም አሁን ስዩም ተሾመ የተናገረው ነው። ስለዚህ ያኛው fake ነው፣ ድራማ ነው። ምንም አይነት የውጭ ሚዲያ እንዳይገባ፣ ምንም አይነት የውጭ እርዳታ ሳይገባ ትግራይ የኢትዮጵያ የብሔራዊ ደህንነት ችግር፣ ኢትዮጵያ በኤርትራው አምባገነኑ ኢሳያስ አፈወርቂ አፈር ድሜ እንድትበላ ያደረገ እሱ ሆኖ እያለ ነው። እንግዲህ ትግራይ የኢትዮጵያ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት ሆነ አታውቅም። ዛሬም ድረስ ድንበሩን እየጠበቀ ያለው የትግራይ ህዝብ ነው። በኤርትራ ሰራዊት አላስደፍርም ብሎ እነሱ ግን የኤርትራን ሰራዊት ተጠቅመው የኢትዮጵያ ሉዓላዊነት፣ የኢትዮጵያ የብሔራዊ ደህንነት እያለ የሚለፈልፈው ኢሳያስን አስገብቶ የትግራይን ህዝብ፣ ኢትዮጵያዊውን የትግራይ ህዝብ። ኢሳያስ የብሔራዊ አንድነታችን አደጋ የሆነ ሰው፣ ኢትዮጵያን የምንገዛት በታትነን ነው እያለ ሲፎክር የነበረን ሰው ስርዓት አድርግ ብሎ ገትሮ የያዘው የትግራይ ህዝብ ነው። የትግራይ ምርጥ መከላከያ፣ የትም ዓለም ሄደሽ ፈልገሽ የማታገኙ ምርጥ መከላከያ ሰራዊት፣ አንድም ታንክ Hayyee, kunis erga haasoonii qulfiidhaa ta faayidaa qabdu wanni irraa fudhannu waa'uma kana wanni irraa dubbatee jira eenyu Siyyum Tashoomadhaa waan dubbateef deebisaa kannaa jira. Gaa wanni isaanii qophaa'aa jirtu waan laaftu miti gabaabinaan. Wanni isaanii qophaa'aa jirtu waan laaftu miti. Isaayyaas illee carraa qabaachuu turan gaafa ammaan dura lola san irratti Asmaraa afaan Asmaraa gaanii deebi'uun sanis dogoggora mallasii jechuudha. Waliigala murtii kaleessa godhamteeni har'a uummanni Tigraay gatii guddaa kafalaa jira. Uummanni Oromoodhaatis kana beekuu qabna. Murtiin har'a nu murteessinu dhaloota boruudhaatii fi gaddaafaa daafaa ta'ee gaddaafaa ta'a. Kan akkanatti haa beeknu, qabxii itti aanu nu dabarsi. Ayyee, kunis gaa nama sagaliin achi dhaqanii hajuu gabaasaa Wiiliyaamitti Kanaadarraa dabarsee kanallee already san ibseetiin jira, qabxii itti aanu nu dabarse. Nam sagaliin achi jiranidha. Maqaleerraa Jabuutii dhaqanii, Jabuutiirraa South Africa dhaqanii, it's just wanni karoorfamaa jirtu waan laaftu miti. Kunis Anthony Blinken telefoona bilbilee fi South Africaadhaan dubbisee jira. Ameerikaa shakkeetiin jira jechuudha. Waan isin godhuu deemtu naan galle. Ameerikaa maal godhuuf dubbifti jechuudha. South Africa foreign ministeera dubbifte. Jara san naa ergiidha moo akka waliigalan naa gargaariidha. I don't understand. I don't understand. Egaa akka fuuteenyaa jechuudha. Qabxii itti aanu nu dabarsi. Jarri kun manguddoon sadeen kana I think tiima peace team jiru kanallee walitti qindeeffatanii jiranii nama sadeen kanatti illee namoota dabalachuun isaanii mala. Sanis waggaa oduun gaa bal'inaan nu geessisan ibsina. Kanaas bira kutii already gabaaseetiin jira, manguddoonni jara sadeen kana fi namoota birallee dabalachuun isaanii mala. Qabxii itti nu dabarsi. Hayyee, oolmee waraana keenyatti haa dhufnu. Odoo waraana keenyatti seennee waan takka dubbachuu barbaada. Dubbii reefu jalqabe san. Dubbii reefu jalqabe san yoo yaadattan taatee, Prime Ministeera Itoophiyaadhaatu London jira. Akka Wayyaanee Finfinnee seenuu deemtu quban qabu, harman koo quba qaba. Yoo ka dubbii sanii galtu taate. Harki isaanii akkamitti dheeraadhaa beekuu qabdan. Xaqilaa Ministeera Itoophiyaadhaatu telefoona dawwalee dawwalee Itoophiyaarraa namni tokkollee namni telefoona jalaa kaasu dhabame. Harki isaanii harka laafaa miti. Somehow akka amma arkaa jiru kanatti geemii jajjabaa deemaa jira. Geemii jajjabaatu Itoophiyaa keessatti deemaa jira. I don't know. Akka tokkoon hoggaa laallus irra guddaan waan Abiyyi gargaaruu jiranis ni fakkaatan. Foddaan maatar irra guddaa warri Awurooppaadhaa fi warri dhihaa kuni nama aangoo irra jiruutu irra laafaaf fagaaraa jirurra. Homaa aangoo gubbaa jiruuf benefit of doubt kennaniif. Wayyaaneen illima isaanii keessa seentee jirti. Cabsitee keessaa baati immoo meni ilaallaa jechuudha. Yoo Abiyyii fi Wayyaanee walii galchitee Eertiraa arihan, Abiyyiin Ameerikaan Haji Dabra Birhaanii fi Shaarukaan seef godhuu feetee jechuudha gabaabdutti. Jara lamaan kana qabatteeti Shaabiyaa nyaachuu deemti. Yoo ammoo beektee teessuma ammaa kana keessatti uummanni TPLF odoo waa takka buufanne dubbiin lolli katti fufoo taate, Allaamaraam Wayyaanee good luck jennaan fi welcome to riphee lolaa jennaan. Baga wal agarree, muuxannoo barbaaddanillee sadii qoonna jennaan. Xiqqoollee taatu gaara kana keessa isan dura bubbullee isan turtanii jechuudha. Qabxiin keenya kabiraa, yoo waliigaltee South Afrikaa kanarratti Wayyaaneen miidhamtee beetee dhukkee irraa kaasanii ilmaatuu fe'atanii kutanii. Dubbii yoo hagamas deemtu taate, Maqalee seenuun isaanii sanis beektee yoo yaqiina ka ta'u taate, waan takka tanii already mooraa qabsoo Oromoo irraa shakkuu jiru jira. Dhiiroo hordofu jirtan moo akkam? Mee takka takka naa hanna. Katabbiin teessanillee hedduun mul'attu. Nu hordofaa jirtanii? Mee takka takka naa hanna. Ee, naa barreessa kan hordofu jiraata taate. Dubbiin tuni jabduudha, akkana akka eeggattaniin barbaada. Harka dheeraa tokko kan mooraa teenya keessa akkanatti beektee waa bocolu jiruun arku jira. Already harki tokko dheeraan seenee jira, task force keessa seenee jira. Hawaasa keenya ka duraanii ture eega keessa seenee jechuudha. Hawaasa keenya karaa nagaatiif karaa maarree kajuutti galatoomaa jee galatoomaa. Already burjaajeessuun kun ture eega jalqabe. Hawaasni kun xiqqisho amma deebi'ee amma wayyaa qaba. Task force warra beektee Waraana Bilisummaa Oromoo gargaaru kana keessa harka tokko kaa'aniiti akkanatti akka wal nyaatan godhaa jiran. Waan takka na hubadhaa. Waraana keenya namni agabsuu danda'us, namni waraana keenya miidhuu danda'us KFO miti, na amana. ABOdha. ABOn gargaaruus danda'a, miidhuus danda'a. Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa fi warri Waraana Bilisummaa Oromoo jaalattan harka dheeraa kana beektee haa waan inni bocolu jala deemnee laallee irraa ittisuu qabna jechuudha. Ajandaan haareetti nu kan ammaas waliin nu kaaftu tabiraatis nu uumamuu isii ni mala. Sheexaanni jahaffaadhaa ammaa shanaffaadhaa biyya alatti ergame ammaas beektee waan biraa keessa seenuun keenya ni mala jechuudha. Hawaasa keenya ka biyya keessaatiif ka biyya alaa dubbiin amantaadhaa tafirraa eeguu qabnu irraa tokko. Tana qofaa miti. Harki dheeraan tokko ammas WBO tana keessa seenee jira. Jarri kun bara isanii galuu qabdii isanii jechuun jabar. Mootummaa Itoophiyaa keessa pirezidaantii kiisha kaayyataniiti xaqilaa ministeerri waa takka quban qabnee isaniin jeeba. WBOn tuni mataa fi manceen guutuutti teenya, harki dheeraan tun achi keessaa waan qabuunis beektee siyaasa wallaaluudha. Waan jaaramtee humna taatu hunda keessa ni jiran. Mootummaa jaaramte keessa ni jiran. Akkasi beekuu qabnaa jechuudha. Hoggaati jabaachuu barbaadaniis akka jabaattu sii godhanii jechuudha. Akka facaatu hoggaa barbaaddes akka facaatu sii godhan. 91 akka facaanu barbaannaa fi nu facaasan. Gaafa saggaa hoggansa keenyaa kiishaa qabanii jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Abiyyi muuduu irratti Wayyaanee qofaa miti, nuufis waan lafa kaayamee jira. Oromoo dammaqi. Lola sodaatina, lolli beektee irraa fayyadamna. Lolaan kan nu miidhuu taa'u, ololaan nu miidhuu ta'a. Irraa sanii deebi'a. Lolaa miti kan nutti cabuu teenyu, olola. Ammaanuu sammuu tee qopheessi. Xiqqoo booda harkuuf teessan. Warruma duraan tokko tahee waliin dalagee Waraana Bilisummaa Oromoo kana beektee gargaaraa tureetu ofiifuu adda cabuu gartan. Harki dheeraan dalaga jiraa beekaa. Ajantiin bikka hunda keessa jirti. Task force keessa ajantii jira anaa sadiima. Already mission itti kennamee jira. Waraana kana agabsuudhaaf task force facaasuu isaan barbaachisa. Nama waraana kanaaf beektee hawaasa keessa deemee waa guuru kana madeessuu isaan barbaachisa. Awustiraaliyaatti arkaa jirra, Awurooppaatti arkaa jirra, Kaanadaatti agarraa jirra, USAtti arkaa jirra. Namni kun akka waliin dhageenye godhaa jira harka kun. Uummata wal jaalatu, wal kabaju waliin oofaa deemu jiranii tusul fitnataadhaan beektee wali kaasu jiranii jechuu kiyya. Walii gallamoo kam harka dheeraa hawaasa keenya itti bobba'ee jira, harka dheeraa waraana keenya bobba'ee jira. Kana qofaa miti. Ammaaf irraa dubbachuudhaan barbaannu, WBO irrattis WBO ijaaruunis uumamaa jirti. Ilaa ammaa ammoo lubbuun godhanne ammoo faallaa WBOdhaa gargaaruun isaanii ni mala. Wallaggi ifiifuu beektee harka dhiiga harkaa maal isanii harka ifiitiin wal qalsiisu jiranii jechuudha. Faallaan Marroodhaa hedduu as bahu ta'a. Warreen isatti hinaafan hayyoota keessaa, waraana keessaa, hawaasa keessaa, task force keessaa wanni tun jaaramtee dhumte dalaga seenuun isii ni mala. Afaan biraatiin illee beektee dhufanii isaas dubbisuun ni mala. Si wajji jirraa. Si wajji jirraan bargaa haasoo makka leencoo wajji godhan si wajji godhuu taana adeeroo marroo. Waan feete sii kaninaa nurraa dhiisii jechuun isaanii ni mala beekan. Yoo ati hin dhiisu jette immoo kan sin dhiifne san si keessaa si kaasanii jechuun. Kanaafuu waardiyaan teetillee har'a sakatta'amuu qabdi. Caasaan teetillee sakatta'amuu qabdi. Firri ati biyya irraa qabdullee sakatta'amuu qaba. Har'a wanni Oromoo baasaa murti guutuun walitti hafuu qaba. Hedduminaa mitarra qulqulluminaan nu barbaachisa. Maallaqa guddarra nama lubbuu qabu walitti qabachuu irra caala. Kanaafuu lola nuti ijaan hin agarre, lola invisible ta'e, kabeetee mooraa teenya keessa seenee waraana keenya nu harkaa facaasuu deemu kana irraa fi eeguu qabdan. Ajantiin Oromoo tana facaasuudhaaf eessarraa recruit ta'an adeeroo bikka biraatii miti. Namni isaan si fiduu ta'anii abaa'uma keessaa guuruu ta'an. Already guuranii leenjisanii si qopheessanii jiran. Mishinni already wanni isaan barbaadan maali? Mafanqila marroo godhuu barbaadanii jechuudha. Mafanqila marroo. Because marroon dhaga'uu didee akkam isaan kana hundaa'u. Mafanqila marroo kana gaggeeffachuudhaaf mafanqila maal jettaniin wal hordofaa jirtan moo akkam? Wa sirriitti na dhagaa bilash haasawaa hin jiruuti. Mafanqila task forceiidhaan uumamuu ta'a. Mafanqila maal jettanii warruma woboo gargaaru kana hundaa'uu nama kaleessa gargaare hunda garagalchan. Nama biraatti as bahu ta'a. Haa akka gaariitti mudhii hidhatee amata afran kana dalage hundaa'uu yaasuuf ta'an. Inumaatu warra beetee task force ijaare kanaas yaasuuf ta'an. Minisootaa keessa, Toorontoo keessa olola ajaa'ibaa tokko itti gadhiisanii yaasanii tuunni tokko as ba'uu deema. Mafanqila marroodhaa akkasitti hubadha. Namni waraana kanaa fi marroo asiin ga'e arra isa jijjiiruun maaliif barbaachiftiidha? Isa irratti duuluun maal barbaachifti? National dialogueidhaaf marroon nyaadhamuu qaba. Abaa'uun iizee mataa haga san booda jechuun waggaa madda alaa kana goggoyse, ka biyya keessaa Shimallis Abdiisaa goggoysa, ka biyya alaa abaa'ootu goggoysaaf dhiifama wajjin jechuun. Namni kaafaa keessaa dhufee isanii bobboon jiru dhiisa anaa isanii hima. Irra diddiibaa faayidaan qabdu. Namni waraana kana miidhuu taa'u nama abaa'uuf hin jee achi keessa jiranii jechuudha. Kaleessaas ajantiin harka dheeraadhaa dhaaba kana keessa jirti. Ta riphiftee, ta rafte haareetti mataa ol qabachuu jirti guroo isan calawu. Namni maallaqa baaftu namu kalee kan ni tukkanne adeero. Waan haaree moggaafamtee as baate kana shakki. Anaas hin jee shakki. Namuma kaleessa amantu santu keeti. Waraannis homa kaleessaa santu keeti. Hoogganaan waraana bilisummaa Oromootis homa kaleessaa santu keeti jechuudha. Diraamaa hedduudhaan as bahu ta'an. Wallaggaa fi Shawaa godhanii dhufuu ta'an. Jaarsanyiidhaa fi jaala abdiidhaatu marrotti fincila jaanii si dhufuu ta'an. Zoonii kibbaa galata waaqaati dhuufuun achi hin jirtu anaa sanii hima. Zooniin nagayaa zoonii kibbaati. Rakkoon haadhoon eessa naan jettan Wallagga. Haadhoon rakkoo qabsoo Oromoodhaa Wallagga keessa jirti. Alattiis keessattiis wanni hawaasni keenya kan Wallaggaa miidhamu jiru fuutanaa beekadha. Diina gurraachaan maadheeffatee jira uummata keenya kana keessa. Keessaahuu marroo ofi qabee hawaasni kun akka kiniina liqimsee asiin ga'uu isaatiif diinoonfatanii jiran Wallagga guututti. Namni tana dalaguus nama achi dhalatee beeka. Namni task force diigu jirus nama achi dhalatee beeka. Namni mafanqila marroo godhu jirus nama Wallagga dhalatee beeka. Wogaa irra dibaan faayidaa hin qabdu jechuudha. Nuti hawaasa keenya kan Wallaggaa ni jaalanna. Rakkoon tun maaliif dheerattee yoggaa jenne waan beeytee gantuun isan irra dalagaa jirtuuf. Warra kaleessa Harargee masheensi, warra kaleessa Arsii masheensi, warra hayyuu keenya nu harkaa nyaatee fixeetu arra Wallagga nyaachuudhaaf ablee qarachaa jira jaran yookaan isanii galuchuu isaati. Akkuma Harargeen hifattee galtetti, Arsiin qabsoorraa hifattee galtetti, Wallaggaatiin illee akka abdii kutattu barbaadan. Marroo kee jabeeffadhu. Hin qabdu kaa biraa deemu. Hoggaa beetee irra laffaate ammaas. Irra guddaa keenyaa ol namni aarsaa gurguddaa kafalee sanii amata 4 kana. Laffaatanii asiin geessanii qabsoo tana beektee dungoo qabsoodhaa dabarsitan Baalli Tuulamatti, Gujitti, Harargeetti, Arsitti, Wallotti, Booranatti, Jimmatti, Iluu Baaburaan geessitan. Namni tana hundaa'uu isanii akka godhuu dandeenyu Marroo fi tuuta isaati. Tanaafuu har'a masaanuu cinatti uumaa jiranii. Har'a Wallagga kan lamaan dhiigaa jira. Asiin odoo beektee karaa hedduudhaan dhiigaa jira jechuudha. Asiin kottee duudaa wajjin wal lolaa jirtan. Asiin Abiyyoo wajjin wal lolaa jirtan. Asiin ammoo WBO fake fi WBO wal loluu jirtu keessatti miidhamaa jirtan. Diliin tun hundinuu Wallaggi maal balleesse? Waan Oromummaa isaa jaalateef. Tana nuu dhandhaaruu deeman eessatti? Naannoo Arsitti. Jarana waan takka gawwaan ta'ina. Gawwaan ta'ina. Harargeen hambisaa seenaa qabadha. Waan haare haaree shakkaanaa saniin jira. Waan haare haare hoggana haare haare waraanallee humaa namni keenya haa hidhatu. Hin hidhatin hin jennu. Hoggansa haare haaree shakka. Hawaasni keenya manguddoon biyyaa hamma dandeessanitti waraanni Marroodhaa wanni sanii dhaammannu maali? Fake WBO itti dhiisaa. Hawaasni deebisaa hannuuf. Itti dhiisaa isan. Qawween teessan beektee gara Finfinneedha. Malee beektee wal firfirsuu kana keessaa baha. Maqaa gaarii qabdanii fi sanii jedhu. Warra beektee fake tana hundaa'u dhiisaa, nuti murteessa. Uummanni Oromoodhaa irra dammeeffanneeti wal dammeessinee nuti itti duulataa jechuudha. Mafanqilaa Marroo nuti ofirraa nuti dhookka. Ati waraana kee qabadhu, imala kee itti fufi discipline aan. Hin mammaqin, adeero kararra jirta. Si harkisu jiran bikka ati hin feenetti. Bikka san hin dhaqin nu fayyadu. IFLO fi OLF hin barbaannu. Dhaloonni irraa kun waan akkasii keessa hin seenu. Odoo kaleessa beektee ABO'n didee IFLO'n sun dhiiftii jechuudha. Odoo IFLO'n didee ABO'n isuma dhiiftiidha. Walii gallamu akkam? Tokko tokko dhabamsiisee tokko jiraatan hin daleedu anaas hima. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa kan Marroo qofaa nuti jaamalee ati hin jiinka ati hin jiin sirraan toltuu jechuudha. Ati hoggaa jettee dubbiin afaan qawwee taati. Uummanni Oromoo hoggaa jee immoo siyaasa taati jechuudha. Lolan taatu. Ee, nuti kanaan nu baasa hoggaa jenne ni taati, rakkina hin qabu. Ati immoo wanni nu baasaa afaan qawween gabroomnee afaan qawweedhaatiin beektee impaarattii tana cabsinaa qofa malee ana malee nama biraa hundaniin daakaan isin baaftu jechuudha. Just ignore it. Sabni kun gaafa hubate ifiifuu bikkatti godha waan tana hundaa'u. Yeroo hubattamu kam? Ifiifuu bikkatti godhaa, nu harkaan jarjarin Marroo. Ammoo duula mafanqila meetee mafanqila fonqolcha Marroodhaatii fi fonqolcha WBOdhaa, fonqolcha task force iidhaa ni balaaleeffanna. Warri balaaleeffattan takka takka nuu kanna. Warreen ammoo maadhee beektee agent iidhaa tam isanii himnee barnuti. Irra guddaan isaanii warra ABO ofiin jiru. ABO keessa irraa illee warra Wallaggaatti ana sadii. Namni hawaasa kana gurgurachuu jiru isaan. Namni Marroo beektee itti hinaafee bikka dhookku jirus isaan. Wallagga guutuudhaan beektee maqaa balleessuu kiyyaa miti. Ammoo mallattummaa isanii tuqee jechuudha. Mee magaalaa isan jirtan hunda keessatti namni ganda keessa deemee sososososo jiru telefoona dhaqasaa, mee looqoduma sanuu dhageeffadhu. Nama waasitti modeeru dhageeffadhu. Silaa Harargeen bilbiltee namaan himtu jechuudha. Arsiis yoo itti himaniitu bakee yaa'ii godhe malee no. Namni beektee shira organize godhu jara kana kaleessaas tanuma dalagaa turan. Hinaaffaa jabduudha isaan qabe. Waraana isaan jaaruu dadhaban gurbaan kun jaare. Qabsoo isaan beektee Asmaraa keessaa baasuu dadhaban inni har'a afaan Finfinnee fite. Isa nyaataniiti uummata Oromoo kana wanni hojii ta'anii haasa'uu deeman Abiyyi wajjin. Ilmaan ayyaa task force kee nama kaleessa beektu jala deemu. Kabiraas maqaan namnummaan maqaa Waraana Bilisummaa Oromootiin maallaqa hawaasni sirraa guuru nama haariyaa miti, ka dur beektu jabeeffadhu. Waraanaas koma dur beeknu haa jabeeffannu. Hogganaas koma dur jabeeffannu haa jabeeffannu. Waan bid'aa haaree tana ammoo hafirraa beektee eeggannu, hafirraa laallannu sanii jaa harka keessan kaasa Marroorraa. Harka keessan kaasa. Waraana Bilisummaa Oromoo irraa harka keessan kaasaa, task forceiidhaa fi warra beektee hawaasa biyya alaa kan waraana isaa cinaa dhaabbatu. Namni isaanirra wayyaadhaa kan huba hin jiru. Nagarree jechuudha. Yoo dandeesse dalagaa haa, odoo nutti hin buune, odoon faalleessine, mee dalagaa hojii odoo caalte das nu jaa jechuudha. Odoo beektee bakka marroon hin jirreen qabaattanii, beektee odoo Amaaroo kanaa Wallagga keessaa nu guusisanii barisan jaallanna. Marroon PP guusu jira akkam idda marroo ari'attan, maaliif Amaaraan ari'anne jechuudha. Haa, isa woboo dhugaatii miti. Sideii qabachuu barbaanneeti miti. Ammoo dubbii jabaattee agarree. Dubbii jabaattee dhiigaa jidduu gannaqamaa jira. Wallaggi Abiyyiif irraa eegamu. Moo woboo fakeiif irraa eegamu. Moo hoggaa isaniif marroo wallottaniif irraa eegama. Rakkoo uummata hawaasa keenyaa kalixaa nuu galuu qaba. Hawaasni keenya kalixaa galata guddaa qabda, waan ilaa arraa jaarte kana hin diigin. Hin diigin adeero. Kanuma gaachana keeti, kanuma jabeeffadhu. Si wajji jabeessi namarroo. Haga fadhii uummata Oromoo jala deemetti. Gaafa innis beektee harki dheeraa kanaaf harka kannate, waa Rabbiin beektee marroorra dhibbaa marroorra caalusuma qabdi jechuudha Oromoon. Nama jalaa maka deemnu kaayyoodha. Gaafa kaayyoo irraa marroon maqees dirqama hin qabnu jechuudha isa jala deemuudhaaf. Hamma inni kaayyoo isaa qabatetti ammoo irratti hin olollu kijibaan. Yeroo ammaa tana keessatti as qabnee achi qabnee ilaallee, wanni Oromoon qabdu waraanuma kana, wanni Oromoon qabdu hoogganaan kanuma, wanni Oromoon qabdu task forceii fi warri biyya alarraa maallaqa guuraa jirtan kanuma. Inumaatu biyya alaa kanarraa wanni nuu galte maali? Harka dhibbarraa dhibbatti rakkoon eessa jirti kanaan jettan taate, agentii warra maallaqa guuru kana waliin dhoowtee jirti. Namni har'a Oromoo fayyaduu barbaadu wal araarsi. Obboleeyyan wal madeessan bakka hundattuu araarsa aadaa isan hin jaa. Warra waan kana dalaguu ragaa isaanii lafaa qabnaaf isan hin jee. Warri Minisootaa keessa wal ari'ataa jiran gawwaan ta'in adeero. No, no, no. Haganama beektee waraana kana baraaree as ga'e wal araarsi. Namni waliin fixu jiru agentii tanaa jechuudha. Harki dheeraan dalaga seene. Warri kaleessa kaambitti waraana galchuu beeku ammallee saniif deeman. Ammaaf saniif deemanii marroodhaan guyyaan hogganoota kee jabeeffachuu qabdu arra. Hoggansi wal jabeeffadha. Waraana keessan jabeeffadha. Hawaasa keessan jabeeffadha. Hawaasni waraana keessan jabeeffadha. Waraanni hoggana keessan jabeeffadha. Wanni sadeen tana jidduu yoo qaawni seenin, nuti warri biyya alaa isan hojii jirra. Dhibbaraa dhibbatti. Arraa miti, gaafa nama afurii fi shanuu isan asiin isan gahanii jechuudha. Arra inumaatu rakkoon guddoon jirtu warra beektee ala kanarraa waa balleesse kanaaf malee, wannummaan silaa gargaarsaa ala kanarraa isanitti hin dhufne bara harka 20% guuranne jechuudha nuti. Ka maallaqaan taa'u jira bar nama dhabe. Biyya Arabaa tana harka 90% beektee irra guddaan namaa gargaaruu fedha, akkatti gargaaruu hin qabu. Irra guddaan namaa garii yaa'ii tana jibbee dhiisee warruma maallaqa guuru kana beektee walitti diranii kamittiin kannee kamittiin dhiise. Garii inumaatu ofirraa beektee asittis maaliif itti hammaadha jee, hoggaa kun itti dhufees kanattis ni kanna. Kaanittis ni kanna. Warri waa guurtan kunis beektee nu kanninaa, Rabbi sodaadha. Aaqila ta'a, namaa walitti isan diru jira. Walii garaa bal'adhaa, qooda walii galatoonfadhaa, walii abbooma. Uummanni keenya isan gargaaru, waraana gargaaruu hin dinne, isan kaa wal dhaga'a. Walumanni na fakkaate jedhan tanuma. Mee waraana liveii kanaan isa agarsiisa. Ragaa waan nu dhufe irraa dubbachuu jirra jechuudha. Waan nu dhufe harka keenya jiru irraa haasoo jirra. Harka irraa kaasa marroo waboo fi task force irraa. Fi warra maallaqa beetti hawaasa keenya keessaa nu guuru jiru nurraan tuqina. Please. Kalee eessa jirtan? Arra abbaatii taatan hogguu waan bilchaatte nyaattanii jechuudha. Jaarraan bilcheessee dhuftanii nyaattan gaafsanis. Waan qeeroon bilcheessee dhuftanii nyaattan. No. Taraa tan hin jirtu. Abbuun bilcheeffatee nyaata. Oromoo sogguu nyaadhamuu tana keessaa haa hirribarraa haa. Mee oolmee Waraana Bilisummaa Oromoodhaa kanaa isanii dhaleessa. Laala. Shaboo. Hayyee, kana irra sadi haa kaa'u, yoo irra tures kan dhiifama naa godhaa. Dubbumaatu dubbii jabduu jechuudha. Mee namni tana quba qabdan takka takka naa darbaa jechuudha. Dubbiin amma na haasoo jiru kuni. Na dubbii ammaan haasa'u jiru kun ragaadhaan taa'ee haasa'u jira. Namni gurra isan calu jetti. Namni magaalaa ati jirtu keessatti beetee warruma waa guuru kan wal ari'atu kana agarte takka takka naa hanna. Warra tana dalageen beekaa fi sanii jee. Adabadha ammoo. Please. Itti dhiyaadha kana. Meena meena mee meena meena addachaate. Ijoollee baaggii kun yeroo baaggii kun. Ijoo baaggii ama tokko baaggii ama sun baaggii ol nyaaba sun. Yee dabra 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 jaal jaallan ol dabra ol. Abbaa biyyaa dhibra. Dabra boo dabra dabra wal lolchiisa boo dabra boo. Wal lolchiisa. Dabra boo. Hey, say, say, say. Meena meena mee meena meena addachaate. Ijoollee baaggii kun yeroo baaggii kun. Ijoo baaggii ama tokko baaggii ama sun baaggii ol nyaaba sun. Yee dabra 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 jaal jaallan ol dabra ol. Abbaa biyyaa dhibra. Dabra boo dabra dabra wal lolchiisa boo dabra boo. Wal lolchiisa. Dabra boo. Gaa hinaaftuun hundi kana diiguu deeman jechuudha. Kana gabsuu deeman. Ijoolleen tun maal balleessite jechuudha. Lubbuu nuu kennite. Lubbuu ijoollee tanaatiin taphachuu ammoo cubbuudha. Mee lola kanarraa waan booji'atan footoo reefuu san dhugas shabbo. Lolarraa waan booji'atan Rabbi isaan milkeessuu jiraachuu kiyya. Garaa isaanii xaliilaa dhugaa qabanii sharriin beekanii ijoollee tana Rabbiin beektee Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Marroos Rabbiin haa tiisu. Warra dhugaa hundaa Rabbi haa eegu jechuudha. Harka dheeraa sanirraa illee Rabbi nu haa offolchu. Rabbi nu haa offolchu. Footoo suuraa reefuudhaa san mee guutuu agarsiisini lola kana booda waan booji'ame kanii suuraa si ergee jira. Hidhannoo isaan irraa hiikkatanii san agarsiisa kunoo. Bobbaa hunda keessatti Rabbiin akkana milkeessu jira. Ammallee Waaqayyo isaan bira haa dhaabbatu, Rabbi isaan bira haa dhaabbatu, Rabbi isaan haa milkeessu, mirgaan nuu galaa ija hamtuu isaan irraa haa qabu. Warra sharrii dalage saniin beetee isaanumatti Rabbi haa deebisu isaniin jaa mee oolmaa Waraana Bilisummaa Oromoodhaa waraanni zoonii kibbaa dalaga jira jechuudha. Zoonii lixaa kana bara wal qaqqabu jirti dubbiin wal qaqqabu jirti. Wallaggaa Rabbi haa xaliilchuma jenna. Rabbi haa xaliilchuu, Rabbi hawaasa keenya san lubbuu haa baraaru. Hawaasni keenya sanii qisaasamu jira. Qabsoo qofaa miti. Shiraanis miidhamu jira. You have to understand that. Wallaggi kan itti dhumu jiru qabsoo qofaa miti. Shiraa deemaa jira. Shiraa deemaa jira. Warri beektee obboleen keenya kalixaa gabbaa kaafiraa dubbadhaa jechuudha bara. Abaluu abaluttu illee maaliif hin dubbanne jechuudha. Ilaa maaliif irra dibaa goota? You know what's going on. Waan inni irraa haasa'u isaniif galaa jechuudha. Isan diiguu bira kotee Oromoo diiguu jiru jira. Kaansarri kun kaansarri Wallaga nyaachuu jiru kun odoo Oromiyaatti hin dabarre. Odoo Oromootti beektee Oromootti hin dabarre Waraana Bilisummaa Oromootti hin dabarre gabbaa saaxila. Magaalota hunda keessa warra shira godhaa jiru kana gabbaa saaxila. Gabbaa saaxila. Irra dibaan godhinaa jechuudha. Yoo irra dibaa gootan gatii guddaa namni irra kafalu jiru isanii jechuudha. Dur sharriin beektee fagoo namarraa dheete amma manuma sii deebiti jechuudha. Exactly geemii Hararge irratti taphatameetu Wallagga irratti taphatamaa jira. Exactly. Araarsoo wadaay bara odoo mana isaa jiru dhufanii nyaatanii jechuudha. Akkatti nama si nyaatee hin beektu bara. Bar footoo jiraa san hin jee gidaara gubbaa. Footoo CIA Mallas qabu jira. Abaawoon qabanii jira. Kannameefi tokko tokkotti hoggaa ajjeesan laal. Eeksii diimtuudhaan irra dhawan jechuudha. Eeksii diimtuudhaan. Ka fund godhu USA dha. Ka ajjeesu Mallas Zeenaawiti. Ka karaa agarsiisu immoo Abaawoo. Isanii galaayyuu. Warri waan kana hojjete guutuun isaanii namni tokko hin duune biyya alaa guutanii jira. Biyya keessattis warri fooqii harkaa qabu isaanii. Warri tujjaara jechuudha. Warri biyya alaa guutees isaanii. Walii galaayyuu. Ammoo waan hin beeknetti Araasoo Wadaay, Nadhii Gammadaa, Guutamaa Hawaas, Daddafoo. Lakkoofni fixuu jechuudha. Waan beetee impaayaritii Itoophiyaadhaatiif sodaa ta'e hundaa tokko tokkotti. Irraa maayyiidhaa wanni nyaatanii jechuudha, mul'isa abbaa gadaa magaalaa Maqdishoo keessatti. It's not accident, come on guys. Ni beeknaa bara. Ammoo warra shiraa kana dalagee Wallaggi gabbee himuu didee jechuudha. Arrammoo isan keessaa akkasitti ilaal kaayanii footoodhaan marroo maarree mooy maarishoo itti jedhi bara, dubbii moo'isanis beekadha. Shirwaa nyaate beekadha, you have to understand. Ammoo eenyuuf deeman? Marroo mafanqala mangistii bara pretextii barbaadu jiran. Marroo darbuudhaaf mooy du'uu qaba. Marroo darbuudhaaf Ustaaz Kamaal Heeboodhaa du'uu qaba. Shiraa deemaa jira. Shira kana qubatti ilaadha. Budaadhaa yoo budaan jenne, kaansarri kun arra Wallaggaa, boru beektee Oromiyaa guutuu wal gahu ta'a. Kanaafuu obboleeyyan keenya kan Wallaggaadhaaf baraaruudhaaf warra Oromoodhaa kaanii wal qabannee tokko taanee, namoota kana ni beeytan, nu keessa jiran dhibbarraa dhibbatti beeytanii jechuudha. Gabbaanee uummata kana saaxiluu qabnaa isanii ja'a. Itti dhiyaadhaa oolmaa Waraana Bilisummaa Oromootti. Yuuzhaa, akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo? Nagaan keenya Oromummaa bakka jirtanitti sinaa qaqqabu. Gabaasa tarkaanfii gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo Onkoloolessa 24 2022 isiniif dhiyeessa. Injifannoo boonsaa waliin ani Haqaafan Fayyeeraati. Irree fi gaachanni uummata Oromoo WBOn tarkaanfii laalessaa waraana weerartuu PP irratti fudhatu itti fufuun godina Gujii Ba'aa keessatti diina adabee jira. Haaluma kanaan Onkoloolessa 22 2022 qaqqaaliiwwan ilmaan sabaa WBOn zoonii kibbaa godina Gujii Ba'aa ona Gooroo Doolaa ganda Mucoo bakka addaa Haro Galmaa jedhamutti waraana weerartuu Bilxiginnaa irratti tarkaanfii fudhateen waraana faashistii 15 ajjeesuun 25 madeessee jira. Lola Sanbata darbe geggeeffame kanaan WBOn waraana nyaaphaarraa qawwee AKM 3, rasaasa AKM 325, jorooroo bireenii fi meeshaalee waraanaa garaa garaa dugda isaanii irraa hiikuun dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchee jira. Tarkaanfii WBOn fudhatu hanga bilisummaa fi walabummaatti itti fufa. Horaa bulaa deebanaa. Injifannoon uummata Oromoof. Gabaabinaa wal sakattaa wal shakkaami dubbiin. Eegumsi beektee naannoo marroodhaa eegumsi haa jijjiiramuu, hoggansa keenya hundaa'uu naannoo isaanii beektee akka jaarraan abbaa gadaa fi eegutti fi eega. Jaarraan abbaa gadaa fuulli rabbii itti haa tolu. Oggaa soo jaasoo akka keessa kana footoo maxxansuu fi jinni illee godhu jechuudha inni. Hogganaan bilchaataan jaarraadha, moodeelliin haa ta'u isaa jechuudha. Akkana si hojjaasa waan oggaa si hojjaasa. Isa biraa waardiyaan kaatee fincaantee biratti hin deebitu. Yoo fincaan si qabe shiftii kee jijjiirtee deemta. Egaa eegumsa of hin dagatina. Lolarra jira, of hin dagatina. Marroo, Jaal Gammachuun, Jaal Hambisaa Seenaadhaa, Jaal Sabaahiif, Jaal Qeerrensoo, Jaal Sanyii, Jaal Abdii, hundi keessanuu kan maqaa isaanii hin beekne silaa isan hunda keessaa namni humaan taane wanni dha jechuudha. Gurraachoo Liibanii san waraana keessa deema, inni humaan ta'u. Ammoo keessaa'uu if eeggadha, oggoloonni gurguddaan if eeggadha isaniin jenna. Moobaayila amma isanittuun bilbillu, nuufillee bilbilina, security keessan eeggadha. Haga beektee dubbiin torbaan lamaan sadeen kana keessatti ofirraa eega. Jarri they are desperate. Desperate. Gargaarsa mootummaa addunyaa gurguddaadhaatti fayyadamanii dirooniidhaan hoggansa nu keessaa dha'uu ni fedhan. Waraanni keenyallee hedduu karaa rabbootan illee nurraa dhiisa. Amma lolaa miti kan isan barbaachisu. Yeroo ammaa tana keessatti akkamitti yoo wayyaaneen tun kufte, lolli kaabaasa yoo ka dhaabbatu taate, shaabi'aa fi dudduqqi as deemu kan akkamitti ofirraa baraarraa, amma PP masaraa keessa jirtu ofirraa itti dhiisaa jechuudha. Ofirraa itti dhiisa. Torbaan lamaan sadeen kana keessatti strategical adjustmentii keessan gaggeessa. Lola biraa kaas deemu saniif haa qophoon. Telefoona nurraa dhiisaa, namoota biyya alaa dubbiftanillee nurraa dhiisaa, hamma dandeessanitti faana keessan balleeffadhaa. Dirooniin hedduu waraana keenya dhiyaachaa dhufaa jirti. Diroonii jala maaltu deema? Telefoonaa deema. Yoo beektee ajantiin tun isan keessa seente, namoota gara keessan dhufu kanallee akka gaariitti ofirraa to'adha. To'adhaa, moobaayilaan warra yaa'an kanallee ilaalaa. I think kanaa ol numa beektan na fakkaata, akka gaariitti nu ol beektanii, ammoo of hin dagatina. Taafte meegaa bal'inaanii walit dachaanaa. Ilmaan ayyaa, bikka hafte kaatti guuta, bikka hafte itti guuta, bikka dogoggoree nu sirreessaa. Sagantaan har'aa tun yoo isanii taate taatee naa barreessaa, yoo isanii taanes kaa mirga keessanii jechuudha. Mirga keessanii nuun taanee bikka tanatti sirriirra hin jirtanii nu jaa sirreessinee isanii deebina. Asumaan teeknishaana keenya galatoonfannee, isanillee galata guddaa qabdanii. Egaa harka dheeraa kanallee Rabbiin beeytee irraa nu haa baraaru. Rabbiin beeytee ni danda'a. Saba kanallee burjaajii keessallee hin naqini. Sheexaana shanaffaadhaa ka amantaan deemu kanarraa illee Rabbi nu haa baraaru. Sheexaana mafanqila marroodhaatii fi mafanqila beeytee WBO fi task force fi waan alarraa qabnu tana hunda jidduutti shakkii fi shakakkii nu keessa oofaa jiru kanallee Rabbi irraa haa qabu. Haa isaanis dammaqaa. Isaanis dammaqaa. Ilmaan ayyaa. Gaa shabbonaa galatooma, isa illee galata guddaa qabdanii, haga qophii tana fakkaatu waliin dachaanutti anis gaammeedha, gaammee galgalooti, nagaa waaqaa keessa turaa, hedduu isin jaalladha. Thank you. Gadadoon afaan nu ba'ee, dararaan afaan nu ba'ee, nu ga'ee lakkii nu ga'ee. Ululleen afaan nu ba'ee, urumbaan afaan nu ba'ee, hin afuufinaa nu ga'ee. Nutti xiichinaa nu ga'ee, hin afuufinaa nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee, nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee. Finaa nu ga'ee. Nutti xiichinaa nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee. Nutti xiichinaa nu ga'ee. Hin afuufinaa nu ga'ee. Akkana akkana akkanan jettuure. Kana akkana akkanan jettuure. Gadadoon afaan nu ba'ee, dararaan afaan nu ba'ee, nu ga'ee lakkii nu ga'ee. Ululleen afaan nu ba'ee, urumbaan afaan nu ba'ee, hin afuufinaa nu ga'ee. Beelafnee bulleessine, Wabangoota biyya gurgurree, hirbuu gabaan geessine, nuti goota biyya gurgurree. Akkana akkana akkanan jettuure. Beelafnee bulleessine, Wabangoota biyya gurgurree, Akkana akkana akkanan jettuure. hirbuu gabaan geessine, nuti goota biyya gurgurree. Akkana akkana akkanan jettuure. Kaayyoof lubbuusaa kenne, Wabangoota biyya gurgurree, Akkana akkana akkanan jettuure. Imaanaa sabaan genne, nuti goota biyya gurgurree. Akkana akkana akkanan jettuure. Waboongoota Biyya gurgurree, nuti goota biyya gurgurree, waboongoota biyya gurgurree. Akkana akkana akkanan jettuure. Ammate beelafnee bulleessine, Wabangoota biyya gurgurree, Akkana akkana akkanan jettuure. Akkana akkana akkanan jettuure. Akkana akkana akkanan jettuure. Akkana akkana akkanan jettuure. Qawwe malee, qawwe malee, qawwe malee, qawwe malee. Akkana akkana akkanan jettuure. Deebisaan keenya nun deebi'u qawwe malee. Akkana akkana akkanan jettuure. Qawwe malee, qawwe malee, qawwe malee. Naftanyaan nun kabaju qawwe malee. Akkana akkana akkanan jettuure. Qawwe malee, qawwe malee, qawwe malee. Diinni keessirraan deemu qawwe malee. Akkana akkana akkanan jettuure. Akkana akkana akkanan jettuure. Qawwe malee, qawwe malee, qawwe malee. Oromiyaa ittisuu hin dandeessu qawwe malee. Akkana akkana akkanan jettuure. Akkana akkana akkanan jettuure. Ni bariiti yaa lammii koo, abshir ni bariiti, yaa saba koo, abshir ni bariiti, yaa lammii koo, abshir ni bariiti, laf bariisaa dukkanti hamaatti, abshir ni bariiti, yaa lammii koo, abshir ni bariiti, yaa saba koo, abshir ni bariiti, laf bariisaa dukkanti hamaatti, abshir ni bariiti. Sodaatin malee, sodaatin ani sin sodaanne, sodaatin nuuf dirmadhaa jedha, sodaatin lammiin bakka jirru, sodaatin waamicha sabummaa, sodaatin tokkummaan hakkaanoo, sodaatin diinaa nama nyaatu, sodaatin morma ishee hajjatoo, sodaatin gabroonfataa diinaa, sodaatin hundeeffa buqqifnu. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane baafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane baafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane baafadhu mancaa keellolii Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu mancaa keellolii Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Alaa eegaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keenfalmi Araat Kiiloo situ aane. Galatooma, galatooma.